إخواني لفظت الوجه كسولي جبت تملك يا إخواني يا رحماني يا رحماني بدأت تقيسي رمضاني بعدي رمضاني كان يسعدني ذكرني رمضاني في كل مكان يا رحماني في شر فقيسي رحمتاني يا رحماني يا رحماني فقيسي رمضاني يا رحماني يا رحماني بدأت فقيسي رمضاني يا رمضاني كمل جيبي لما نتي أرقداني أقول بالله والإفجادي يا أخوان بالله يا أخواني يا رحماني يا رحماني بدأت تقيسي رمضاني يا رحماني يا رحماني بدأت تقيسي رمضاني Aye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu ilmaan Oromoo nagaa keessanii fayyaa jirtu. President Mammee garanumaanii faaruu bareedaa baastee fi galatoomi. Rabbiin faarsuun yeroo kana kabajanii Rabbiin yaadachuun this is a very very intelligent and super active mucaa ta'e mucaan kuni dhugaa dubbachuudhaaf nama kallattii hundatti bakka seenetti hundattuyyuu irraa tolu jaakar jettaniin yoo jookarii jedhaniin warri kaartaa taphatu suni mucaa kana dhugaa dubbachuuf yoo taate ani yeroo garagaraatti yeroo inni gamanaa gamas akka ijoollummaan itti dhagahamtu namni akka salphaatti ilaalaa ture mucaan kun garuu nama jabaa dhugaa dubbachuudhaa fi gara rabbiititti illee waan rabbirraa isarraa eegamu nama godhaatiin jiru akka namaatitti illee akka nama qabsaawaa tokkootti illee qawwee qabatee bosona hin seenne laalla yoo ta'e malee achi gaditti wantummaa mucaa kanarraa hafe tokko hin jiru dhugaa dubbachuuf. Kanaaf President Maammeedhaan galatoomii galata guddaa saba biraa qabdaa jabaadhuu rabbi umrii siyaa dheeressuu rabbi fayyaa siyaa kennu siifis Ramadaan bara warra baranaa warra bara giree ergaa koo asumaan isaaf dabarsaa. Itti aansuudhaan wantoota tokko tokko Oromoon hanga dhiyoo kana waan deddeemaa jiru hunda isaarraa dhugaa dubbachuuf yoo taatee hordofuu dhageeffachuu xiinxalanii yookiin ammootu waan ta'uuf waan hin taane adda gingilchuu jedhe gurbaan tokko gingilchanii yoo ilaalan malee ganamumaa galgala asiif achi ajandaan diinni nuuf kennaa jiruu fi wanti deemaatiin jiru baay'ee ulfaataa akka ta'e beekuun barbaachisaadha. Hunda dura Oromoota naannoo Minesootaa jirtanii fi haalli koronaa vaayirasii irraa kaana koronaa vaayirasii biyya keenyaa fi isinillee baga jiraattanii biyya keenyaa fi biyya alaa kanatti illee maal godhaa jira kan jedhu yeroo ammaan tanaatti wanti deemaatiin jiru waan nama sodaachisu hedduutu deemaa jira. Garuu keessattuu Ameerikaa keessatti wanti amma mul'ataa isin jiru wanti kun deebi'ee akka babal'atu gochuu irratti gaheen taphatamaa jiru jira. Maaliif amma biizinasni cufamee haa banamuu jedhanii hiriirri kaleessa Minesootaa keessatti hiriira gabarnara isteetaa irratti hiriira mana isaa biratti hiriira guddatu ture. Kanaaf hojiileen cufaman meebii sodaa wajjin kaleessa waan tokko tokko gabarnarri hayyamee jira. Haa ta'uuti malee dubbiin yoo dhugumatti gadi fageenyaan laalan waa hedduun kan miidhamu hiyyeessa. Dhukkubni kunillee bal'inaan kan miidhaa jiru hiyyeessaa fi nama dulloome yookiin nama mana ofii keessa hin jiraannee fi keessattuu naannawa mana qabalee yookiin ammootu mana dhedheeraa yookiin gamoolee dhedheeraa keessa warri jiraatan namni kumaatamaan mana keessaa waan ba'uuf balaa guddaa haatispaat jedhamanii waan eegamanii fi warroonni naannawaas haatispaat yookiin ammoo gamoolee fooqii dhedheeraa irra jiraatan warri Minesootaa of eeggannoo cimaa godha. Gilaavii godhadhaa bahaa yoo galtan probably balbala gara garaa kan qabdan
gilaafii keessan dhiquu hin dagatina. Minnesota is going to be a hard spot. Amma baddaran hammaataa deemaara. Inni biraa lammiilee Itoophiyaatiif yoo yaadattan ta'ee dheengadda South Dakota irraa torbaan kana keessa gadda nama gaddisiisu waan ajaa'ibaati kan bahe. Kana keessatti garuu ilmaan Oromootiif ammas yookiin ammootu lammiilee biyyattii sanarraa dhufaniifu dhaamsaa fi of eeggannoo guddaa kan ta'udha. South Dakota magaalaa state South Dakota keessatti warshaa booyyee keessa Itoophiyaanonni hojjetan irra guddaan isaanii dhugaa dubbachuuf yoo taate warshaa san keessa namni musliimaa hin hojjetu. Warra amantii kiristaanaatti hojjeta. Kuni amantii tuquuf hin jenne ani dubbiin dhimmi booyyeedhaa kuni dhimmi karkarroodhaa kuni amantii islaamaatiin waan haraam ta'ee dhoorgamuu fi waan balaaleffatamuu fi ijoollee musliimaa meebii namnummaan maallaqni isa sobe yoo ta'e malee warshaa san keessa namni dalagu hin jiru. Gara biraatiin Oromoonis dalayduu hedduu miti. Oromummaan illee akka jirutti namni achi keessa dalagu hedduu miti. Ilmaan ijoollee Habashaattu achi keessa dalaga. Hojjetaan warshaa sanii jechuudha. Walakkaan lammiilee Itoophiyaati. Amantii kamuu haa qabaatanii, saba kamuu haa qabaatanii lammiilee Itoophiyaati. Lammiileen Itoophiyaa kunneen ammootu wanti beekuu qabnu walqunnamtii Oromoota garagaraa wajjin, Habashoota yookiin ammoo sabaaf sablammoota garagaraa wajjin, warroota amantii waliin qaban wajjin warri charchii tokko deemu jira. Warri istoora tokko yookiin gabaa tokko dhaquudhaan gabaa takkatti waan irraa bitatu waan jiruuf adaraa isinitti haa ta'u. Oromoonni naannoo Minnesota fi South Dakota jechuun ollaa Minnesota waan ta'eef of eeggannoo barbaachisu akka gootan. Because nama 150 kan ta'u lammiilee Itoophiyaati kan warshaa san keessatti dhukkuba kanaan qabaman yookiin ammoo dhalattoota Itoophiyaati jechuudha. Kun hedduu nama gaddisiisa. Namoonni kun ammootu nama hedduu waan tuttuqaniif, nama hedduu waan qaqqabaniif, nama hedduun firummaa waan qabaniif, nama hedduu waan walitti seenaniif balaa guddaa fiduu waan danda'uufi guyyoota hafan kanneen keessatti Oromoonnis taatanii lammiilee Itoophiyaa irraa warri dhuftanii biyya kana keessa jiraattan of eeggannoo barbaachisu kamuyyuu godhaan amaanaa isinitti dhaama. Rabbi nama haa eegu. Balaan tokko dhiifama. Balaan tokko erga galee booda booyuun yookiin ammoo gadduun rakkisaa waan ta'eef asumarraan of eeggannoo barbaachisu haa goonu. Namoota South Dakota irraa warri South Dakota jirtan ammootu of eeggannoo cimaa godha. Warroonni South Dakota jirtan mana keessaniin bayinaa fira jettanii walitti hin seeninaa. Gabaallee gabaa dhaqattan amma gabaa Habashaan yookiin ammootu warri Itoophiyaa kun walitti heddummaatu dhaquu irraa of qaba. This is a very serious. Akka salphaatiin because lammiilee Itoophiyaattu attack ta'e. Lammiilee Itoophiyaattu hedduminaan warshaa sana keessa warshaa booyyee sana keessa warri dalagu yookiin karkarroo keessa warri dalagu lammiilee Itoophiyaa kana waan ta'aniif bakka garagaraatti lammiileen Itoophiyaa waan feeteenuu jettu siyaasaa garagaraa qabaadhu waan fedhe qabaadhu garuu waan wal fidu hedduu waan jiruuf jechuudha. Akkaataa biyya kanaatis waan jiruuf of eeggannoo barbaachisu godha. Dhukkubni kuni dhukkuba badaa South Dakota keessatti adda durummaadhaan namoonni miidhaman namoota of eeggannoo dhabuu warshichaatiin of eeggannoo dhabuu gavarnar isteetaa irraa kan ka'e lammiilee Itoophiyaati. Warshaan yeroo cufamuu qabutti hin cufne. Gara biraatiin ammallee warroonni istoora garagaraatiin deemtaniitiin foon garagaraa yoo istooraa kan bittan taate isinitti haafuu isiniin jedha gorsi anamma isinii qabu. Foon bituun naannoo Minnesota illee haa ta'u naannoo South Dakota, Iowa warri daangaa jirtan kun warshaa kanarraa piroodaaktiileen bahan laaqamoo fi faalamoo waan ta'aniif foon kana bittanii nyaachuurra isinitti hafu of eeggannoo barbaachisu hunda godhaadhaadha. Because unless we take care yoo lubbuu teenna tana nuti hin eegne lubbuun abbaan hin eegne waggaan eegne akkuma jedhamu sana waan hamatu deemaa jira. Dhimma koronaa kana of eeggannoo godhaadhaadha. Inni biraa koronaadhaan wal qabatee biyya keenyatti yoo dabarru ammoo ogeeyyileen fayyaa garagaraa hedduminaan voluntarily ka'anii olii gad deddeemanii saba isaanii tajaajilu, saba isaanii barsiisu hojjetaa jiran. Haa ta'u malee wanti rakkoon jiru amma maalii Harargee dhiyaa keessatti amma ijoollee haakimoota voluntarily baadiyaa keessa deemanii akkaataa dhukkuba koronaa kana ittiin ofirraa ittisan barsiisuudhaaf deeman hidhamanii yeroo dhageenyu biyyi teenna tuni hangam ammallee lammiilee ofiitiif rifachuu irratti maaf saba keessan dammaqsitaniif maaf saba keessan barsiistaniif ummata Oromoon akka hin baranne Oromoon yoo dhukkuba kanaan qabamellee akka itti fufu hajamantu jira jechuudha. Barbaadantu jira jechuudha. Kanaaf mootummaa biyya san bulchaa jiru bulchitoota aanaaleetiin
warroota qabalee gandaatti bulchitaniin saba keessan yoo ofii keessanii doofummaaf wallaalummaadhaaf barsiisuu dadhabdan ijoollee keessan tan barattee volontarlii kan dhiiraa takka osoo isin irraa hin fuune volontarlii maallaqa deeggarsa kallattii garagaraa irraa argataniin bobba'anii barsiisaa jiran afoo dhaabachuun hidhuu jechuun diinummaa isa dhumaati kun. Namni haa dhukkubsatu lammii kana nan baraara jedhee yeroo duula gaggeessu yoo lammii kan kee afoo kan dhaabattootaati diinummaan kanaa olii hin jiruu jennaan aanota ummata Oromoo hiitanii ilmaan Oromoo bobbaa baatanii hiitan harargee keessaa tokkoffaan himamu jira. Gara biraatiin ammallee manneen haakimaa kan cufamantu himama amma OMN'n manni haakimaa gara shawaa kana keessatti manni haakimaa tokko cufamuu himama. Jeequmsa garaagaraatiin shaneen maal wal qabatee maal hin ta'e jechuudha. This is what warri aanaa irra jiru ni waakkata. Kuni salphina yeroo kana keessatti manni haakimaa tokko cufamuun nama gargaarsa sii kennu tokko hidhuu jechuun osoo dandeettee mana haakimaa kan biraa ijaarta. Osoo dandeettee nama biraa volontarlii kasiif hojjetu barbaadda malee nama hidhuu fi manneen haakimaa sababa kamiinuu cufamuun eessumattuu jechuudha. Yakka olaanaadha. Probably warroonni bosona jiran warri caasaa warra bosonaatiin qabdan ergaa kana ga'anii yeroo kana keessatti yeroo ummanni Oromoo gargaarsa barbaadu kana keessatti jarrillee carraa kana fayyadamnee jeequmsa uumnaa wanti jedhan jiraannaan irraa dhaabbachuu qaban. Biyyoota garagaraa keessatti wanti agarru. Biyyoota even Middle East keessa wanti agarru warroonni amma dura warwaraadhaatiin turan sababa koronaa vaayirasiin ummata isaanii miidhaa jiruuf even waliiyyuu galanii araaramuudhaaf deeman kan jedhu dhageenya at international level. Biyya keenyatti yoo dhuftu garuu koronaanis dhufe ramadaanni seene wanti fedheeyyuu yoo seene namni yeroo hundaa sammuun isaa bakkuma tokko jiraata taanaan saba isaatiif yaaduu wanti jedhamu kun baay'ee du'aa ta'uu isaa waan agarsiisuuf adaraa warri caasaa warra bosona jiru wajjin qabdanis barsiisaa itti himaa. This is not a time to joke. This is a time to save your own citizen. Yeroo ummata kan keesseef itti gootu malee yeroo olaantummaa itti garsiistuu mitiidha. Inni biraa dhimma koronaa kana wajjin wal qabatee mootummaan Itoophiyaa waan godhetu jira. Maal godhe? Command post. Dhimmi command postii Itoophiyaa irratti baatii 6 sababa waan kanaatiin waan kana hojiirra oolfachuudhaan dhiifama bilbila achirraa san cufaa. Dhiifama. Sababa koronaa vaayirasii kanaan wal qabatee Itoophiyaa command postiin irratti labsamee jira. Yookiin ammootu sirna muddamaatiin bulchuudhaaf. Waan tokko wanti beekuu qabnu. Mootummaan Abiy biyyattii sana yookiin ammoo umriidhaa fi yeroo argachuudhaaf command postiin baay'ee barbaachisaa akka ta'e nama muuxannoo isaa ol namni qabu hin jiru biyya san keessatti. Kana sirriitti hubadhaa. Command postiidhaan waan barbaadan hojjechuudhaaf command postiin tooftaa ukkaamsaa yookiin ammootu waraanaan biyya bulchuun waraanni bobba'ee waan fedhe akka godhu state of emergency jala galchuu jechuun ji'a 6. Kuni command postii irraa politikaalii faayidaa isaa ilaalan malee I'm sure soshaalii faayidaa command postii mootummaan sun laaluu hin danda'u. Faayidaan command postiin mootummaan kun ummata irra ittiin labse tokko dhaabbileen siyaasaa bakkaa bakkatti akka hin sochoone godhuudha. Dhaabbileen siyaasaa tokkolleen hawaasa keessa akka hin sochoone dhorguudha. This is a very serious. Ofii isaaniitii garuu iyyuu akka barbaadanitti sochoodha. Because maqaa dhaaba siyaasaa biltsiginnaatiin osoo hin taane kan socho'an nuti mootummaa biyya bulchuu, nuti biyya bulchaarraa, biyya keessa deemnee rakkoo saba keenyaa ilaaluu qabna. Ummata keenyallee nutu barsiisuu qaba. Ummata keenyaaf qamadii fi zayitallee boqqolloollee harcee maal ficaa kanallee namni hiru nu'i maqaa jedhuun ofii isaaniitii garuu akka barbaadanitti socho'aa jiran. Warrootni amma dura hoteela keessaa gabbahuu dadhabe guyyaa jalqaba mana keessatti ijoollee wajjin haasa'aa turre. Command postiin labsame hangaasaa maal jedhaa ture? Isin cafaqnaa jedhaa ture. Likki isin galchinaa jedhaa ture. Jara jalaan gadi ba'a. Guyyaa lammaffaa command postiin labsame. Command postiin yeroo labsamu namni jalqaba Oromiyaa keessa namni hoteelatti Finfinnee keessaa bahuu dadhabe Oromiyaa keessa hanga Baddandootitti deeman jara kanaa jechuudha. Kan akka Hangaasaa, kan akka Ka'aabbuttaa, kan akka Muhammad Sheebii yookiin ammootu Muhammad Sheekaa artistii asii hanga dhiyoo kana galee kan
biyya sana galanii har'a ummata barsiifne jedhanii baadiyaa keessa deeman jechuudha. Ummata barsiifne jedhanii walitti kan qaban jechuudha. Kuni salphina olaanaadhas. Namni karaa socho'uun yoo dhabe, namni yoo akkaataa itti gadi ba'uu dhabe, koomaandi poostii labsanii hojii ololaa namaa kennanii Oromiyaa keessa bobbaa akkas goonee guyyaa achi os garagaran miidiyaa bananii fi nama teessuu hin danda'an. Inni biraa dhaabbileen siyaasaa biroo socho'aa akka hin jirre ummanni manatti akka gale eega irratti murteessanii ummanni har'a mana galeera. Oromoon har'a mana jira. Mallattoolee garagaraa Oromiyaa keessa buqqisanii dhabamsiisu kaayyoon. Istiraateejiin waan kana itti fayyadamu. Maali mallattooleen buqqisan kun? Fakkeenya takka isinii kenna. Adaabbaa fudhadhaa. Adaabbaa keessaa wanti isaan buqqisan maali? Alaabaa ABO'dhaa kan qabu paappeellaa buqqisanii darban. Kana kan godhu eenyu? Waraana OPDO'ti. Waraana ODP'ti. Waraana Biltsiginnaati. Kanaaf carraa kanatti fayyadamuudhaan mallattoolee adda bilisummaa Oromootiin wal qabatan mallattoolee yookiin alaabaalee ABO kana kan bakka hundatti ummanni magaalaa hunda irratti kaase ummanni mana galee jira waraana isaanii fidanii diiganii magaalaa hunda keessaa qulqulleessu. Kuni maali? ABO waan jedhamu kana ammas akkuma TPLF fiisan jechuudha. Akkuma TPLF itti yaadaa turte sanatti ammallee sammuu Oromoo keessaa ni haqnaa jedhanii yaadu. Waan takka wanti beekuu qabu ummanni kun mootummaan kun yookiin Biltsiginnaa warri jedhamu kuni waan takka hubadhaa. Dhimmi ABO'n alaabaa ABO's balleessitan waan feetanuu balleessan Oromummaa hin balleessitanii hin dandeettanii waan hin dandeenye dhiibbataa jirtanii dhaabbadhaa. Mallattoo sana ammas taanaan akkuma TPLF akkuma sirba Umar Suleeman hin dhageeffatinaadhaan nama hidhuun OPDO hammaatte ummanni sirba Umar Suleeman daran jaalataa dhufe. Ka hin beekne illee barataa dhufe. Akkuma maalummaa ABO hin beekneen ummanni Oromoo hedduun isaatu amma qubee jenereeshiniin kun ABO'n maal akka ta'e ABO keessa guddateeti miti. Waa'ee ABO kan barate dhugaan jirtu. ABO wanti barsiise. Adda bilisummaa Oromoo ummanni Oromoo kaayyoo isaa qeerroo jenereeshiniin kun akka baratu kan godhe dararaa maqaa ABO'tiin TPLF ilmaan Oromoo irraan geettu. Yeroo ati waa dubbattu duubni isaa ABO'dha duubni isaa qoratamuu dhaba. Kanarraa kan ka'e ABO'n kun maali kan jedhu qeerroon yookiin qubee jenereeshiniin kun hundi isaa jechuudha. Gadi fageenyaan hubatee kaayyoo ummata kanaa onnee keessa kaayatee jira. Kaayyoo namaa miti hooggansaa miti. Kaayyoo dubbiin kaayyoo yoo qaama keessaa qabaatte kaayyoo waan sanaatti yoo amante abbaan fedhe illee si keessaa baasuu hin danda'u. Abbaan fedhe kana hubachuu dadhabdee jarri kun har'a paappeellaa alaabaa ABO yookiin alaabaa Oromo's Resistance struggle kana yoo magaalaa keessa Adaabbaa keessa akka fakkeenyaatti eegalan manneen hundarraa ganaa buqqisaa jedhan. Amma manneen hundarraa Lammaan Faatii fi achi dura wanti godhaa turan maali? Qubee afaan Amaaraatiin waan barreesse mana dukkaana irraa kaasaa diigaa gara biraatiin ammallee afaan Oromoo qofaan barreessaa itti fayyadama. Yoggoota lamaan darbe keessatti qabsoo ture keessatti bu'aa qabsoo argame keessatti alaabaa ABO bifa paappeellaatiin haa ta'u bifa gidaara irratti haa ta'u bifa karaa irratti dibuudhaan haa ta'u Oromiyaa keessatti bakka hundatti dibame. Amma garuu waraana command postiin biyya command postii jala galchanii emergency state jala deebisanii isa kana diiguu eegalaniiran. Abadan kuni Oromoo uf duuban deebisuu jennaan. Dhaabbadhaa isin hin baasu. Wanti Adaabbatti eegaltan eessumaayuu isin hin geewu. Wallaggaa dhiyaa amshuur miidiyaattu kabareejiin goone malee hanga bakka qulqulleessan hin beeknu. Ji'oota irra Jeenuwaarii 3 irraa eegalanii hanga Maarchii kanatti waan irra turaniin waan dhabamsiisan namni diiteeyilii dookumentarii naannoo sanarraa baase tokkolleen hin jiru. I wish dookumentariin naannoo sanarraa osoo bahe. Kanaaf dubbiin jiru dubbii ulfaataadha. Inni biraa namoota PP morman kee hubadhaa kana sirritti carraa kanaan fayyadamanii namoota Biltsiginnaa afoo dhaabbatan hidhuu ajjeesuu kun itti fufeera. Kun itti fufee jira. Ajjeesuu hidhuu bal'inaan itti deemaa jiran. Namni biraa mana galeera. Oromoon biraa hundi isaatu mana galeera amma. Yeroo namni gara banaatitti mana kan keetii gadi hin bahin jedhanii poolisaan guyyaa takka takka magaalaa keessa waraanni bahe namni mana gala. Garuu balbala abbaa barbaadanii ankwaakwanii yookaan dhadhaanii nama barbaadan keessaa fuudhanii yoo deemaniin namni argu hin jiru.
namni argu hin jiru. Kanaaf Oromoon amma booda nama hidhamuu iyyuu quban qabaadnu. Ji'oota jahan kana keessatti yoo state of emergency kun hatattamaan akkaataa dhukkubni kun ka'uun yookiin fooyya'insa dhukkuba kanaatiin kaasan malee during this state of emergency Oromoon hidhamuudhaaf deemuu fi ajjeechamuudhaaf yookiin du'uudhaaf deemu hedduu. Kun ammoo qabsaa'ota ummata kana fuuldura dhaabatan qofaadha. Afoo dhaabbachuu kan keetiin waan ofirra murteessaa yookiin ammoo waan sitti dhufuuf deemu. Fakkeenyaaf hanga dhiyoo kana hangaasaan Nageessaa Oddoo Duubee Daani'eel Areeri yeroo Haaji Umar Gujii keessatti ajjeesan rabbi isaanii haa araaramu. Yeroo Mucaa Dodolaa I believe Gujii keessatti ajjeesan ammallee sadaffaa manguddoo Gujiiti kan jedhame yeroo ajjeesan namni jalqaba gabaase Daani'eel Areeriitii fi Nageessaa Oddoo Duubeeti. Kan olola ummata abaa'oo shanee maal jedhee oofe garuu Hangaasaas dabalatee Taayyee dabalatee Jaafar dabalatee hujiin jaraa kana ta'e. Garuu kan Bosatitti waraanni ajjeese Bosat Shawaa Bahaatti Bosatitti dargaggeeyyii lama ajjeese waraanni Itoophiyaa maal qaba Nageessaa Oddoo Duubee isa kana osoo arge. Maal qaba Nageessaa Oddoo Duubee osoo dubbii tana gabaasa ilmaan Oromoo aanaa Bosat keessatti ajjeefaman lamaan erga qabamanii erga harki isaanii boodatti hidhamee booda ijoollee kana lachuu ajjeesan. Right? Ijoollee kana lachuu achi booda ajjeesan. I don't think namni keenya laal mootummaan yoo ta'e kan Gujii kan diraamaa irratti dalaydan kan diraamaadhaan ajjeeftan dhiistanii isa kan waraanni keessan ajjeese ka ifatti beekamu. Ammallee maatii erga maatii kana ijoollee kana ajjeesanii booda ammoo maatii ijoollee kanaa fuudhanii hidhatti naqan. Maaf kanan dubbanne Nageessaa Oddoo Duubee Feesbuukiin kan kee. Ati damee nageenyaa yookiin ammoo waajjira abbaa haqaa jalatti bakka feetetti qaxaramtu. Sammuun kan kee kana barreessuu hin dandeenye, qubni kan kee kana barreessuu hin dandeenye, ka waan shadhetti qofa qabdu, ka waan Gujii qofa qaba. Sila Gujii qofa bulchuudhaaf si shuumanii. Gujii qofaaf ashkara Gujii si godhammoo ati dhimma Gujii qofa haasa'e jedhammoo Bosat Oromiyaa keessa jirtii gaafiidha. Aanaan Bosat kan qeerroon lama qabanii in any sense kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Abiy Ahmad kun itti gaafatamuu danda'u qaba. San ta'uu baannaan waraana ijoollee kana erga qabanii booda amma Hangaasaan yoo dhugamatti nama taate waajjirri kan kee nama kassasu yoo dhugamatti nama taate yoo saree garaadhaaf qaxaramte ta'uu baatte yoo dhiira taate dhugamatti ati ilma Gujii yoo taate ilma gudeedaa kan Gujii yoo taate ka Oromoo yoo taate wanti ati gootu waraana ilmaan Oromoo qulqulluu qeerroo Oromoo lama erga qabanii harga boodatti hidhatanii harka isaaniitti galfatanii booda rasaasa irratti fixanii ajjeesan sana hatattamaan mana murtii dhiyeessi. Hatattamaan yoo dhiira taate ati dhugamatti ati nama mirga namaatiif falmatu yoo taate kana godhi. Kana akka ati hin goone ammoo ni beekna. Because ati kan dhaabbatte mootummaa yakka dalagu kassasuuf osoo hin taane mootummaa bakka buutee ummata qulqulluu nama nagayaa diraamaa irratti dalaydee diraamaa barreessitee kalaqa namaa onnee kan kee irraa teettee warra yakkamtoota walitti qabdee diraamaa barreessanii namoota qulqulluu yakkisiisuudhaaf. Yakkamtoonni akka kanaa ilmaan Oromoo qabanii erga qabanii booda nama lama qeerroo lama rasaasa irra fixanii ajjeesuu jechuun kuni waalaikum assalaam warahmatullahi kuni yakka olaanaa sila abbaan alangaa waajjirri abbaa alangaa waajjirri nageenyaa fi haqaa Oromiyaa kan jedhamu kittillayoota akkanaa kanniin kan qawwee harka kaayan kan probably Dr. Abiy dhaqaa ijoollee sana ajjeesaa jedhee jira. No. Shimallis Abdeessaa dhaqaa ijoollee sana ajjeesaa jedhee jira. No. Garuu leenjifatanii jiran. Erga leenjifatanii ilmaan Oromoo kana ajjeesanii namoota ilmaan Oromoo kana aanaa Bosat keessatti ajjeesan. Waraana mootummaa jechuudha. Milishaa mootummaa hatattamaan koortitti dhiyeessuu yoo dandeette yoo san ta'uu baattan ar'as borus ammas irra deebi'ee kan jedhu Oromoon saba miliyoona 50 qabdu
saba miliyoona 50 qabdu yookiin qaamna jennu namoota ijoollee kana ajjeesan xabaqaa biyya sana keessatti qaxartanii namoota kana koortii dhaabuu baannaan Oromoon abbaa seeraa isaaf ta'u hin qabdu karaa gadhiisaa harka kennadha dhumate bakka carraan Oromoon qabdu yooka harka kennachu yooka ammootu hanga dhumaatitti falmii godhuu barbaannuun falmachu kana gochuu ogeeyyiin seeraa hin dandeenye seerri isin barattan kama maallaqa isin dhufuun qofa yoo ta'e falmiin isin gootan kama maallaqaa qofa yoo ta'e abbootiin seeraa biyyattii sana keessa ammas hojiin hojjettan ammas warri seera baranne jettan waan kana hordofaa namni waan beekuun saba isaa tajaajiluun amma yeroo akkanaa kana kan barbaadamu namni xabaqaan yeroo akkanaa kana kan barbaadamu inni bira wanti as keessatti namni hundi isaa beekuu qabu namoonni garagaraa jechuudha hattoonni garagaraa jechuudha maqaa ummata Oromootiin Oromiyaa bulchina yoo jedhan Oromiyaa wanti jedhamu kun Finfinnee mataanii lallabuun Oromiyaa warra isaaniif fakkaatu jira. Finfinnee teettee yoo lallabde Oromiyaa bulchuu jirta. Finfinnee taateetiin itti aanaa pirezidaantii yoo si godhan Oromiyaa bulcha jedhee warra uf laalu jira. Fakkeenya isinii kenna. Itti aanaa pirezidaantii yookiin ammoo itti gaafatamaan biiroo barnoota Oromiyaa yookiin ammoo itti gaafatamaan waajjira qonnaa Oromiyaa wallagga bobba'e yoo jedhaniin wallagga bobba'uu kan hin dandeenye. Boorana deemii bobba'ii hojii hojjedhuu gali yoo jedhaniin Boorana bobba'ee galuu kan dandeenye. Madda walaabuu rakkootu jira deemii dhaqi rakkoo sana hiiki yoo jedhaniin madda walaabuu dhaqee kan madda walaabuutitti rakkoo sana hiikuu hin dandeenye. Baabbilee dhaqee baabbiletti rakkoo baabbilee hiikuu kan dandeenye Oromiyaa bulchaa jira osoo hin taane kuni Oromiyaa bulchisiisaa jira. Eenyu ka bulchu kan bulchu abbaa biraati. Inni aangoo qabatee ta'a lakkoofsa malee saba saniif waan bulchuun qabu. Fakkeenyaaf hanga dhiyoo kana poostiin bahe tokko maaltu jira. Taayyee wallagga deemii jedhanii jedhan. Taayyee wallagga naqamtee deemiti naqamtee irratti bulchitoota bulchiinsa godinaalee hundaa mariisisii jennaaniin ana wallaggatti na erguu jechuun du'i jechuudha. Kuni kan hafu kuni ani wallagga deemuu aangoo gadhiisuu wayya jedhamee barreeffamni baheetti deemaa ture. Namni biyya bulchu ka lubbuu ofii kennuu hin dandeenye. Ka lubbuu ofii osoo du'e lakkii ani yoo ummanni Oromoo yoo dhugamatti ummata Oromoo kan bulchitu haqaan bulchaa jiraata taanaan du'uu qabda. Abbichi si ajjeesu ammoo jallataadhaa jennaan guyyaa sana. Ati saba keetiif yaaddee baadiyyaa keessa dhaqxee yookiin naqamte dhaqxee naqamtetti rakkoo dhimma koronaa irratti ummata mariisistee deebi'u. Yoo achi kana dhaquudhaaf ajjeesu taate kasi ajjeesan yakkamaadha. Garuu ati achi dhaquu hin dandeenye Oromiyaa bulchaa jira jettee haamileen ati dubbattuun mooraaliin ati qabdu hin jiruu sin jenna. Oromiyaa bulchutti hin jirtanii Finfinnee bulchutti jirtan. Garaagarummaan itti gaafatamtoota biiroolee Oromiyaa warra bulchaa jiranii fi kantiibaa magaalaa Finfinnee garaagarummaan hin jiru yaa Oromoo hubadhaa. Hin jiru. Kantiibaan magaalaa Finfinnee ummata magaalaa isaa hanga danda'ame maal godhaa jira? Gargaaraa jira. Ummata magaalaa isaa magaalaa ofii bulchuu Amaara ta'ee Oromoo ta'ee hin beekamu garuu bulchaa gargaaraa jira. Saba san. What about Oromiyaa? Oromiyaan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa qaamni bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kaayyoon isaanii saba keessan gargaaruu diddanii paappeellaa abaa'oo agarsiisu magaalaa baadiyaa keessa deemtanii diigsisuudha. Dhugamatti yeroon kun yeroo isin paappeellaa diiguu irratti hojjettanii paappeellaa abaa'oo kana dhabamsiisnettanii itti deemtanii. Kuni maal akka ta'e rakkoodha. Onneen isin qabdan yoo Oromiyaa keessa as garagaltan jabaan akka keessan hin beekin jiru. Garuu deemaa yoo baadiyaa keessa yoo miidiyaa irra dhuftan jajjaboon gootni akka keessan hin jiru. Garuu yoo dhaqaa ummata keessaniif waa hojjedhaa isin hin jedhan lakkii ani wallagga deemu akkuma Abiy amma dura jedhe. Ani yoo wallagga deeme Abiy na ajjeesan the same thing happen to Taayyee. Ummata akka kanaa kana biyya bulchaa jira akka jennuun. Ummata akka kanaa kana sodaattu
yeroo mana hidhaa seenan goota jennee harka dhahaa kan turre guyyaa inni lammata OPDO'n 2017 hidhatti isa deebistan mallee gadhiifamuu qaba. Taayyee danda'a must be release namoonni tu jedhaatiin turre namoota akkanaa kana baga hidhatti hin du'in. Amma osoo hidhatti ati deebitee achi gassin baasinii siin jenna. Gassin baasinii siin jenna kana booda dhugaa isinii gufoo taate namoota agarre kanniin jechuudha. Gaduun baasin rabbiin kan jedhamu. Kanaaf Oromoon waan kana sirritti adda baafatee beekuu danda'uu qabaadha. Inni biraa waa'ee miidiyaa OBN isa jedhamu dhumarratti itti dhufaa. Inni biraa GGO waan jedhamu kana. Guyyaa gootota Oromoo. Guyyaan gootota Oromoo gaafii gara kaasaara. Madaallii guyyoota hanga muraasa argine kanaan. Namni tokko GGO yookiin ammoo guyyaan gootota Oromoo April 15 kabajamu kuni lamatu jira by the way hanga ammaa Oromoo wanti beekuu qabdu. Guyyaan gootota lamatu kabajamaara. Hanga har'aa wanti nuti beeknu. Abaa'oon dhaabni jedhamu kan har'a Oromoon hedduminaan itti heddummaatee kabajaa jiru isa April 15 yookiin Elba 15 kana. Inni biraa ammootu baha Oromiyaatitti keessattuu dhaaba jaarraan yookiin ammoo jeneraal jaarraa abbaa gadaa hoogganuun kan guyyaan gootota September guyyaa 5 kabajamu. Guyyaa lama jira jechuudha. Guyyoota lamaan kanneen Oromoof maaliif kabajaa yoo jennee ilaalle ka'umsi isaa maali yoo jenne kan dhaabni jaarraa abbaa gadaa hoogganaatiin ture yookiin ammoo hooggansi dhaaba siyaasaa baha Oromiyaa kana qabateetiin jiru inni sababni itti kabajaa tureef guyyaan September 5 guyyaa elemoo qilxuufaati itti wareegaman. Guyyaa akka isaan jedhanitti because Abdurazak dhibbatti statementii san maaliif kabajanii kan jedhu himaara malee it's not anaa miti kan murteesse. Guyyaa yeroo jalqabaatii fi alagatti ilmaan Oromoo qawwee dhukaasanii kan jedhu. Isa kana ammoo namoonni tokko ni mormus. Lakkii qawween jalqaba iddoo kanarraa hin dhukaafamne baale keessaa kan jedhullee jira. Kun wal nun dhabsiisu. Inni bira ammallee as garagalee GGO'n kan kabaju yookiin abaa'oodhaan ka'umsa godhatamee dhaabbilee har'a bakka facaan kan hundi isaaniitu abaa'oo turanii isaan kana ka'umsa bakka godhatee kan kabajamu isa April 15 kana. Galatooma. April 15 kana. So maaltu deema? Haasawa OMN interview namoota yookiin hooggantoota kanarraa warroota waggaa 40 har'aa yeroo namoonni 11 waliin bobba'an kun achiin cal jedhan gaafii garagaraa kaasanii yeroo kaasan gaafilee garagaraatu ka'aa jira. Gaafiin garagaraa jechuudha. Wantummaan kun akkamitti dhagahame? Wanti isaan godhan kun namoonni garagaraa miidiyaa kanarra argitaniirtanii gaafii hedduu kaasanii. Gaafiin tokko yoo teettee yaaddu osoo ogeessa seeraa taate jechuudha. Ogeessa seeraa osoo qabaanne jechuudha. Gaafii hedduu kaasisiisa. Waa hedduu waan qotamuu qabu jira. Dookumantarii waan dalaysiisuu qaba wanti kun. Because ulfaataadha. Oromoon guyyaa sana ulfaata. I don't care about the negative side. Anammoo badhaa. Negative side isaa shakkii namoonni waan achirraa amma miidiyaa irratti oofaa jiran kana hunda anaaf rakkoo miti. Garuu wanti irra walii gallu Oromoon guyyaa gootota isaa itti kabajju qabaachuu qabdi. Oromoon guyyaa gootota isii itti kabajju qabaachuu qabdi. Whether it is September 5 or April 15 or guyyaa biraatu ta'uu danda'a. Guyyaa qeerroon Oromoo amma kun kan dura de guyyaa qeerroon Oromoo bushooftutti qeerroon sun hundi itti dhumatan sun guyyaa gootota Oromooti yoo jenne gaafiin qabu Oktoobar guyyaa 2 gaafii takkan qabu guyyaa gootota yookiin guyyaa qeerroo Oromoo yoo jenne gaafiin qabu kun hundi isaatu Oromoo wal dhabsiisuun qabu. Garuu yeroo kanatti warroota dhaamsa gorsan qabu Oromoodhaaf. Yeroo kanatti wanti kun shakkii garagaraa sammuu walii keessa naquun hin barbaachisu beekadha. Warroonni amma qeeqa kana keessatti barreeffamallee warri barreessaa jirtan nama hedduu jira. Please gaafii hedduus yoo qabaattan duuti namoota kanaa irraa gaafii namni qabu jiraannaan jechuudha. Shakkii namni qabu jiraannaan this is not still a time for us to raise that question.
Kana jala sararaa beeka. Because waan argaa jirurra waan barreeffamaa jiru guyyoota muraasa kana waan dubbisurra waa hedduu ijjinu argaarti akkuma agarree mara hin dubbannu. But it is a time yeroon tokko tokko maal gootan wama argitanuyyuu ukkaamsitanii irra dabattan. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanaaf namoonni waa barreessitan fakkeenyaa fi interview namoota kana ka ergaa kana deebisee mucaa daa'imaa mucaan achi booda dhabamee kana booda ammoo abaa'oon yeroo himu warrootuma shiftootaadha kun shiftaadha jedhan warra isaan ajjeese. Inni kun ammoo waraana mootummaati. Two different things. Shiftaa fi waraanni mootummaa Sumaalee tokkoo miti. Waraana mootummaa Sumaalee ajjeestana shiftaa jechuun sirrii miti. Abaa'oon sirreeffadha haasofni keessan haasawa wal dhayuu. Kanarraa namni interview keessan laalee wanti isin dubbattan garaagarummaa qabaachuu irraa kan ka'e yaada garaagaraa isin dhiyeessaadha. Komentiin garaagaraa barreeffamaa jira. Shakkiin garaagaraa ka'aa jira. Kana ammoo ka ulaabanuu danda'u isinuma. Kana Oromoon regardless of whatever their interview is, this is not a time to raise any question regarding what happened during that time. Kana jala sararaa beeka. Because Oromoon ammallee alagaan akka godhe gaafii garagaraa install nutti godhe garaagarummaa Oromoo bal'isuudhaaf warri hojjetaatiin jiru diinni hojjetaatiin jiru hedduu akka ta'e isin agarsiisa kun. Kanarraa dhaabbadhaa. Obboleeyyan waan kana barreessitan obboleeyyan waan kana wal qabattanii gaafii kaastan ilmaan Oromoo kamiyyuu dhaabbadha. You are not gonna go long way. Karaa dheeraa hin deemtan. Karaa dheeraa hin deemtan. Kanaaf isiin kun warningii isiniif kenna. Balaa guddaa inni qabu sirritti laalaa. Yes, seenaa dhugaa ni barannaan dhuga. Seenaa dhugaa qonnee baafnaan dhuga. Garuu alagaan maal godhaara seenaa jirtu kana tan dhugaa saa taatu tan sobaa saa taatu. Diinni maal godhaara questionii uumee sammuu Oromootaa keessan naqa Oromoota wal garagalchaa jira. This is what we need to understand. So, Oromoonni guyyaa ofii isiitii gaafii walirra kaasuu eegalte. Dhabamiinsi nadhii gammadaa hangadhaa deebiin qabu. Handadhaa bakka sanit dhabnee jedhama. Lakki, please, sammuu kana keessaa baya. Yoo dhugamatti kaayyoo PP deeggartan ta'e malee gaafiin amma kaastan gaafii solutionii hin qabne gaafii deebii hin qabne warroon ammallee barreessaa jiran jedhan. Atis deebisuu kan hin dandeenye eenyullee kan solutionii kana beektuyyuu fala gochuu kan hin dandeenye mee dhaabaan gorsa kootii kana ol hin dubbadhu asirratti. Garuu ani gaafii guddaan qaba. Kanaaniti gaafiin koo. Gaafiin koo guddaan waggoota gara 18 dhaaba abaa'oo jedhamu kana kan hoogganaa ture eenyu? Jaalgalaasaa Dilbooti manguddicha. Waggaa 18. Waggaa 22 waggoota kanneen keessa jechuudha. Kan hoogganaa jiru Daawud Ibsaati. Amma gaafiin ani qabu kana. Namoonni lamaan kun hooggansa kana waggoota 40 nama lamaan qabsoon Oromoo hoogganamaa turte. Namoonni kun akkamitti uf madaaluudha? Namoonni kun maal yaaduudha? Har'allee biyyatti galanii waggaa 40 booda guyyaa GGO kabajaa jechuudha. Jawaar Mohaammed Faatillee wanti beekuu qabdu kana. Guyyaa gootota Oromoo jedhaa kabajaa har'allee namoonni kunniin lubbuu isaanii kennanii bakka tokkotti nuti addan baanu jedhanii dhumatan. Accept that story. Bakka wama jarri nuyi man kana haa fudhannu. Garuu ammoo dubbiin jiru maali? Ka ilmi namaa zamana sana keessatti waggaa 40 dura Oromummaa walitti hidhuudhaaf jecha lubbuu isaanii hundi isaaniitu amantiin addan baanu jedhanii kuni Sumaaleellee maqaa balleessuullee ta'uu mala. I doubt hangadhaa wanti walii galchuu nu dhoorgu Sumaaleetti maqaa maxxansinee ofii kennaa kan walii hin galle yoo taate rakkoodha. Sumaaleetu akkas nu godhee maqaa amantiitiin jenne kuni warra amantii san hordofullee warra Islaamaallee maqaa balleessuudha. I'm not gonna accept that theory kana booda. Because wanti laalaa jirru maal isheetan Oromoo dhugaa isinii himna. Dhiisa du'anii kan odeessuun shiftaa santu fixee miti. Waraana mootummaa Sumaaleetu fixe shiftaa miti yeroo sun. Waraana mootummaati ka fixe shifta akka jedhanii miti. Shiftaa jechuun unknown body yoo ta'e kan bosona keessa seenee nama ajjeesu yoo ta'e. Waraanni mootummaa Somaalee yoo ajjeese
waraana mootummaa Sumaaleettu ajjeese. Haa ta'uuti garuu jarri lubbuu ofii kennani isin hadha aangoo kennuu dadhabdan. Isin lubbuu keessan kennitanii saba kana tokkoomsuu miti waggaa 40 irra wal jijjiirtanii kun waggaa 18 kun waggaa 22 aangoo irra turtan kana hadhallee biyya galtanii saba keessan deebitanii aangoo kana saba keessaniif jettanii waggaa 22 aangoo irra turuun it is shame by itself. Shame. Dhugaa isinii mudhaan salphina olaanaa ta'ee osoo jiru isin hadhallee qabsoo tana aangoo tana hoodhaa qeerroo Oromoo jettanii aangoo tana ofirraa kennitanii nama qabsoo tanaan deemuu danda'u ijoollee enerjii qabutti kennuu dadhabdanii hadhallee alaabaa tokkocha qabattanii hadhallee waajjira garagaraa hadhallee ayyaana garagaraa hadhallee waltajjii garagaraa kabajjan. Kuni salphina. Salphina. Salphina kana ammootu laal yeroo dhaabbileen siyaasaa Oromoo PABO, ABO'dhaa fi KFO walii galte jedhan Oromoon hin gammade. Osoo silaa osoo beektanii silaa osoo gaafiin ummata Oromoo ka isinit dhagamu taate silaa osoo guyyaan kaayyoon wareegamtoonni kun namoonni kunniin jechuudha osoo kaayyoon namoonni 11 kunniin wanti isaan du'aniif isinii galte hinaaffii aangoo sana gadi keettanii hundi keessanuu alaabaa tokko jalatti dhaaba tokko jalatti hooggansa tokko jalatti deebitanii ummata Oromoo kana hooggantu. Kana godhutti hin jirtan. Kana godhutti hin jirtan. Feetu shanee ta'e, feetu PABO ta'e, feetu KFO ta'e dhugaan jirtu tana liqimsi gadi liqimsi. Ati aangoo waggaa 20 kun 18 bulchee kun 22 bulchee hadha waggaa 18 waggaa 20 waggaa 40 booda akkamitti ilmi namaa walii galuu dadhaba. Akkamitti ilmi namaa kaayyoo namoota sanaa faarsaa jiraata. Akkamitti ilma namaa seenaa Oromoota qabsoo isaaniif du'anii qofa faarsaa jiraata. How? Tell me. Asfida dhugamatti Oromoodhaaf yaaddoo taate shanee yoo taate hooggansa shanee kan muka itti diriirti gaafadhu. Yookaan bakka gadhiisa yookaan tokko ta'a. PABO yoo taate the same thing. KFO yoo taate the same thing. Hoogganoonni kunniin yookaan aangoo gadi dhiisu yookaan ammootu guyyaa GGO kana yookiin gootota Oromoo as bahanii Oromoo tokko godhuudhaaf amrii ta'an du'an isaan jedhanii ittiin ni soban kana dhaabuu qaban. Isaanii kan kuffisaa jiru, isaanii Oromoo salphisaa jiru. Isaanii har'allee qabsoon qeerroon fuudheetiin ibiddatti qabsiisee dhugamatti ummanni kun biyyatti nuu galee dhaaba siyaasaa qabna. Dhaabni siyaasaa keenya kun qabsootaan asii fuudhee sadarkaa biraatti ni deemsisa jedhee osoo qeerroon abdateetiin eeggatu qabsoon ummata Oromoo hadhallee bakka irraa kaatetti akka deebitu gootan. Hadhallee bakka irraa kaatetti akka deebitu isintu godhe. Abiyyiin komachuu qofaa miti. Abiyyiin komachuu qofaa miti. Of madaaluun barbaachisaadha. Abiyyitti quba qabdan. PP'tti quba. PP's are smart enough. They know who you guys are. Eenyuun akka ta'e isin beekan. Eenyuun akka isin walii hin galle waan isin beekaniif akka isin bilisummaa sabaa daran aangoo harkaa qabdan filattan waan beekaniif akkamitti akka Oromoo adda qoodan akkamitti gaafii waan isin seenaa isin himtan irratti gaafilee garagaraa galchanii ummata keessa facaasanii ummata Oromoo ammallee wal fuula walii akka walii garagalan yookiin dudda akka walii garagalan akka itti godhan beekti jarri kun. Because ilmaan guddisa Mallas Zeenaawii waan ta'aniif, ilmaan guddisa Milinik waan ta'aniif, ilmaan guddisa Mangistuu Hayilamaariyaam waan ta'aniif, ilmaan guddisa Haile Sillaasee waan ta'aniif. Isin garuu kana wallaaltan. Har'a garuu yoo Oromoo jennu hayyuu olaanaa jennaan eenyuun leencoo lataatiin hayyuu olaanaa. Diimaa Nagoofaati hayyoota olaanoo. Think about it. How come Daawud Ibsaa fudhu yoo maal ta'uudha gaafiin kun ilaala gaafii kana Oromoon hundi itti kaasuu danda'u qaba hooggantoota kana. Oromoon yeroo hundaa sababa siyaasaa Oromootiif maaf hidhama? Oromoon yeroo hunda sababa siyaasaa Oromootiif maaliif du'a? Oromoon yeroo hunda waliigalaa maaf isin kadhata? Maaf isin kadhata? Oromoon amma karaa irraa goraa ka isiniin jedhuu qabu. Gadhiisaa aangoo qabdan. Filamuu miti amma isin amma filannootti deemuu miti. I don't think filatamtanillee akka amma deemaa jirtan kanatti akka guyyaa goototaatu dirree kabajjan.
akka guyyaa gootota irratti iyyuu gaafii isin itti walitti kaaftan kanatti Oromoon dhugaa himuuf yoo ta'e gabrummaa jalatti dhiitamuudhaaf ammallee yeroo dheeraa akka itti fudhatu. Ammallee rakkoo keessa Oromoo naqaa akka jirtan. Ammallee Oromoo rakkoo keessa kan naqaa jiru hooggansa dhaabbilee siyaasaa Oromoo akka taatan ifa. Abiyyuma qofa hin balaaleffannu isinit dhugaa jirtu isinitti himuun barbaachisaadha. Of gaafadhaame. Yeroo hadhaa hamilee kamiin guyyaa goototaa kabajju. Kan isin wal taatanii walii galtanii hooggansa tokko jalatti dhaabni deebi'uun ta'e hamileen maal isin maqaa gootota kan ittiin faarsitan kan maaliiti? Arsiin arsii jettanii wallagga jettanii kun kan ta'e Hararge. Tell me hamilee ma guyyaan kun Oromoon ittiin kabaju maali? Amma dura dhugaa walii himuu taate. Amma dura guyyaa goototaa kanaa wal qabatee deeggarsi garagaraa dhaabbilee siyaasaa kanaaf ABO'n keessattuu jechuudha. Deeggarsa ittiin guuratameera. Haqa jiru dhugaan jirtu tan garuu think about it. Garuu har'a waggaa 40 booda yoo isin wal ta'uu dadhabdan maallaqni guyyaa kanaan guuramu hin jiru. Dhaabbateera hin jiru. Maallaqni guyyaa kanaan guuramu hin jiru. Diraamaan maallaqaas hin jiraatu. Har'a tokko ta'uu wanti isin dhoorge maali? Maali yaaddu? Dhugaadha. Namoonni waan dhugaa kana namoonni 11 kun osoo ol ka'anii dhaabbatanii dhufanii maal deebista Daawud Ibsaa? Maali wanti deebiin isin deebistan? Har'a ABO tokkoome jedhee gamas dhaabata. ABO shanee jedhee kun gamas dhaabata. PABO jedhee kun achi dhaabata. KFO jedhee kun achi dhaabata. Hundumti keessanuu namoota kanaan gootota jettu. Hundumti keessanuu namoonni kun qabsoo saba isaaniitiif dhumatan jettu. Hundumti keessan namoonni kun waggaa 40 dura hidhannoo siyaasaatiin olaantummaa isaan qaban, hayyummaa isaan qaban faarsitu. Waaqoo guutuu erga boboolla seenee booda faarsamaadha. Osoo jiru kan faarfame daran erga inni du'ee booda Rabbi isaa haa araaramu faarfamaadha. Jaarraa abbaa gadaa yeroo inni lubbuudhaan jiru kan itti duulame daran amma erga inni du'ee booda faarfamaadha. Namoonni kunniin illee zamana san nuti hin beeknu. Waggaa 40 nadhaa waan ta'aatiin ture hin beeknu. Namoonni kun dhumatan erga guyyaa saniitii garuu jarri kun inuma faarfamu. Garuu namni namoota kanniin faarsu manguddoon Oromoo gadi bahee bare. Isinitti himee jira. Yoo ka sangaa qaluun ta'uu araara keessaniif natu sangaa isinii qalaa. Yoo ammootuu ka sangaa qaluun hin taanee fi nama qaluun ka barbaachu yoo ta'e ana qalaatii isin tokko ta'a isiniin jedhe manguddoon. Maal barbaaddu kanuma Oromoo? Maali wantummaan this day April 15 wanti jedhamu guyyaa goototaa wanti jedhamu kun yoo ka dhiisa yoo kabajan ammoo onneedhaan kabaja. Suufa hidhattanii karabaata dachaatanii kutaa taa'aa golatti ayyaana goototaa kabajuun shame on us. Shame. Jaalattes jibbites kana liqimsiisiin jedha warri dhaaba siyaasaa miseensa taatan. Warri shaneellee, warri PABO'nillee, warri ABO tokkoomee, warri KFO'llee including Jawar Muhammad kana liqimsaa gadi. If laalladha taa'a. Maali salphinni? Alright, seenaa namoota kana odeessuu yoo ta'e dookumentariin haa dalagamee dhufu. Evidential ka evidensii qabu. Kanaan alam nadhii gammataa goota akkasiitii goota ija barbadaa dhabame isin maaf tokko ta'uu dadhabdan. Diraamaan Oromoo irra dalagamaa ture dhugaa dubbatuuf gootuwwan Oromoo irra dalagamaa ture tokko isaa deebiin qabu hangarraa. Tokko deebiin qabu. Tokko Oromoon dhabame gootuwwan ija barbadaa jedhamu hundisiitu kan dhabame. Garuu namoonni gootuwwan ija barbadaa kan maaliif ijji isaanii barbadaa akka ta'e sammuun isaanii balbala akka ta'e arrabni isaanii ammootu labooba akka ta'e kana hubatanii hooggansa siyaasaa Oromoodhaa kan walii galuu hin dandeenye. Hadhallee guyyaa goototaa waggaa eeggataniituma TV irratti bahaniitiin sa'aatii 2, 3, 4 fi lecture kanutti godhan maalinni? Maalidha? Naima, tell me, what is the importance of it if we don't do anything practically? Kanaaf kuni gaafii guddaa Oromoo erga biyyatti galanii booda
waan godhuu danda'u godhuu dadhabuun kaayyoon qabsaa'onni sun karaanuu haa ta'u karaa maleen haa ta'u isaan itti dhumataniif sun dhaabbilee siyaasaa Oromoo kanaaf galee natti hin fakkaatu. It's only drama. It's only a joke after that, after all. It's only media abbaanii waggaa waggaadhaan guyyaa kana celebrate oone. Oromoon waan xiqqoodhaan gammanna. Oromoon waan xiqqoodhaan sobamna. Wanti guddaan nuti barbaan akkuma abbootiin amantii jedhu jannanni 8 yookaan 8 achi keessaa jannatul firdoos barbaadaa jedhan. The best one. Oromoon kan barbaadaa ture abbaa biyyummaa Oromiyaati. The best one. Independent Oromiyaa argachuu ture. Isiisani ka Oromoon barbaachaa ture. Qabsaa'onni kun kanneen isaan amrii itti ta'an kanneen isaan itti wareegamanillee kanaaf teenna garuu hooggantoonni aangoo irratti wareegamu. Aangoo gadhiisuu didaaf wareegamu. Tell me, mee nama aangoon kun nattaa hafu jedhee waggaa 18 bulche, waggaa 22 bulche, aangoon kun ana amma booda nagahe, aangoo warra miraaza godhatee qabsoo uummata Oromoo amatuu ebla 25. Go to hell. Wanti na hubadhaa kana. Kana sirritti Oromoon hubachuu danda'u qaba. Maaliifi waggaa 22 bulchanii ani hadda bulchee jira dhugaa dubbachuuf Jeneraal Kamaal Galchuu kottuu fuudhiti dhaaba kana hooggani. Dandeettii horaantummaa kana hin qabda hooggana kana siif kenna iddoo kana gasiidisa. Jawaar Mohaammed kottu dhaaba siyaasaa kana waggaa 22 bulchee hadda dargaggeessi lafaa dhufaa jiru si hoodhu dhaaba kana hoogganii deemiin. Oromoon kaleessa ka itti wareegame kana miraasa aangoo qabannee aangoo irratti goggoguudhaa miti jedhanii aangoo kana kennanii Oromoo tokkoomsuu wanti isaan dhoorge maali? Aangoodhaaf qabsooftu jechuudha. No other reason. Because osoo kan deebi'anii ol ka'anii isin gaafatan ta'e akkaataan isaan namoonni sun itti dhumatan akkaataan namoonni kun isaan qofaa miti kan kaasu fakkeenya jenna malee Elemoo Qilxuu biyya nagahaan jiraatu suuqii isaa yookiin dukkaana isaa biyya ormaa keessatti cufee qawwee fudhatee yeroo bosona seenu osoo har'a namoonni kun ol ka'anii isin laalanii maal jettu? Aangoo irra namni tokko waggaa hanganaa ture hadhallee walii galtee maali? Muuxannummaan nuti qabnu Oromoon qabnu maali? Maali waggaa 40 qabsoo keessa turre qabsoo keessa turu hadhallee addumaan caccabu divide and rule isiin jedhamu kan diinni ittiin Oromoo addaan qoqqoodu sana hadhallee isima san keessatti Oromoon maaf lafa dhiita? Maali? Why we don't get answer for this? Maaliif gaafiin kun deebii dhabe? Maaliif har'as adda qoqqoodamuun? Shame on us. Ummanni Oromoo guyyaa abaa'oon biyya alaatii galtu magaalaa Finfinnee keessatti bifa sanaan bahee kan simateef aangoo irra jiraadhaa jechuuf osoo hin taane baga nagaan galtanii tokkummaa Oromoo fidaadhaaf malee ammallee waggaa 18 waggaa 4 namtichi waggaa 22 aangoo hoogganaa ture. Namtichi waggaa 5 kalee dheengadallee dhaaba siyaasaa gara garaa hoogganaatiin ture itti fuudhaaf miti. One question. Again. Guyyaa jimmatti OPDO'n walgahii gootee OPD'ummaa irraa gara ODP'tti jirte maal dubbate Baqqalaa Garbaa? Baqqalaa Garbaa dhaabni kun jedhe ODP'n manguddoota gaggeessee dargaggeessatti qabsoo as rakkabuu eegalee jira. Nullee kanarraa waa fudhannaa jedhe. Mee dhaabni siyaasaa Oromoo kafaa'oo kaasaa abaa'oolee jettan kaasaa hunduma isaaniitu yoo laaltan isa kamtu hooggansa ofii isaa gadi dhiisee qeerrootti qabsoo kenne? Kami? Kami mee himaas? Kanaaf deebiin qabdan namni tokko kanaaf deebii akka hin qabne hin beekan. Namni tokko hooggansa how come Abiy Ahmed aangoo irraa haa ka'u Mallas haa ka'ee deemu dargiin waggaa 17 bulche. Dargiin waggaa 17 bulche. Nuti yoo waggaa 17 biyyaayyuu namni waggaa 17 bulche sirrii miti jenna. How come dhaabni siyaasaa kenna aangawoota isaa aangoo lafa gakkaahanii rakkoon dhaabbilee siyaasaa Oromoo jidduu jiru isin hima. Natu marii keessa ture hanga tokko. Argeera marii keessa yeroo jiru
dhaabbileen siyaasaa Oromoo kuni kaayyoo walitti fiduu osoo hin taane hubadhaa. Kaayyoo fuudhanii kaayyoo irratti kaayyoon kenna maal jedhanii kaayyoo laaluu irra wanti jarri dalagan maal isheetan? Wanti jarri godhanii jalqabuma horee walitti dhufanii horee kana eenyu haa hoogganuu irraa eegalu. Think about it. Eenyu haa hoogganu. I have been in the discussion. That is why I'm raising this issue. Kaayyoo kana dhaaba kana eenyu haa hoogganuu jedhan. Abaa'oon haa hoogganu moo? Abaa'oon jijjiiramaa haa hoogganu moo? Abaa'oon tokkoome haa hoogganu moo? ODF haa hoogganu moo? Eenyunu haa hoogganuu dhufan. Rakkoon kanaa kan ta'uu qabu eenyu namni dandeettii qabu, eenyu namni kutannoo qabu, eenyu namni murannoo qabu, kan saba hunda isaatu walii galchuu danda'u, kan saba keenya agoobara tokko jalatti wali leadership jedhee torbaan dabreellee kan dubbataa ture. Liideriin tokko kan garaa isaatti dhukkuba hin baanne, kan seenaa Oromoo yookiin ammoo kaayyoo namoonni kunniin 11 kun bakka takkatti ittiin dhumataniif, kan kaayyoo abbootiin keenya harkaa fi harmi irraa itti murame kan hin daganne, kan calii calanqootti ilmi namaa ittiin dhumate. Amma namni qabsoo waggaa 40 tana yoo guyyaa goototaa jennu, anaaf guyyaa goototaa jechuun harma muraa harka muraa aanolee dura guyyaa leenjisoo diiqaa miliinikitti arsii keessatti irratti miliinikiin wallol irraalleen eegalu tiyyaa guyyaan jijiyoo anaaf wallol irraa eegalti. Osoo dachii dhiha Oromiyaa kana dhiha Itoophiyaa kana gadi hin dhufne qabsoon ummata Oromoo eessaa eegalte? Walloo waggaa 300 waggaa 400 wallolan Habashaadhaan achi as kaati. Guyyaan kun isaan san hunda yaadachuudha. Ummata Walloo meeqa fixani qabsoo isaatiif, abbaa biyyummaa isaatiif. Arsii nama meeqa fixani, meeqa haawwan meeqa harmaaf harka muran, calii calanqootitti nama meeqa fixani. Isa kana hunda kan yaadatu ta'uu danda'uu qaba guyyaan gootota Oromoodha. Kan seenaan namoota kanaatu har'a dhabamsiisaas. Abiyyi faati seenaa calii fi calanqoo seenaa harma muraa aanolee fi harka muraa aanolee yoo seenaa keessaa baasan eenyuun tuffataniiti? Deebisaa kan eenyuun tuffatan? Isini hooggantoota siyaasaa kana tuffatan. Hooggantootni siyaasaa kun miizaana kaasuu fi dadhabdan. Bakka isin jirtanitti seenaa Oromoodha isin afotti kitaaba barumsaa keessaa haqanii baasan osoo isin jirtan. Wante Chaayinaa keessatti namni taankmaan jedhamu, namni taankmaan namtichi jedhamu yeroo mootummaan Chaayinaa saba isaa cunqursu, saba isaa miidhu, saba isaa yookiin ammoo namni 100,000 ol ta'u yeroo hiriira itti bayu sunis seenaa waggaa 440 olitti beeka. Namtichi tokkochi taankiilee mootummaa waan godhamee taankiilee kana meeshaalee gurguddaa kana hunda hiriirsee yeroo ummata qeerroo kanatti gadi dhiisu, qeerroo Chaayinaatti gadi dhiisu, namtichi tokkochi taankmaan namichi jedhamuudhaan beekamu taankii afoo dhaabatee taankiilee sanneen hunda gattaree qabe. Tokkochi namni tokkochi har'a OPDO'n yookiin ammoo ODP'n yookiin ammoo bilchiginnaan hangam yoo isin tuffattu, hangam yoo hooggansa dhabuu Oromoo agartu, seenaan Oromoodha silaa guyyaan goototaa kun eessa akka kabajamu qaba beektanii? Waajjira keessan turre. Seenaan goototaa kun silaa hadha kan kabajamu qabu Walloo dhaqamee lafa Walloo irratti, Aanolee dhaqamee Aanolee irratti, Calanqoo dhaqamee calii Calanqoo irratti silaa achitti kabajama. Because warroonni kun namoonni qabsoo abaa'oo ijaaran qofa dhimma abaa'oo qofa kan faarsin yoo ta'e qabsoon ummata Oromoo yoom akka eegalte, eessatti akka eegalte seenaa wallaaluudha. Kanaaf paartileen siyaasaa Oromoodha yoo dhugamatti ofitti deebitanii of laaltan isiniif hoyye. Ofitti deebitanii yoo isin of laaltan, mana keessanitti deebitanii quba yoo ofitti qabdan, mana keessatti deebitaniitiin dhugammaan jirtu maali? Amma dura Daawud Ibsaa namoota gaafii inni deebise tokko jira. Suspendi godhee hangadhaa kan kaa'e kan gadhaa nutti himin. Eertiraa keessatti ilmaan Oromoo hedduu dhumate jedhama. Kanaafis abaa'oonis itti komatamaa kan jedhu kaasennaan kana uf dura kitaabaanii suuta jennee yeroo biyyi tasgabboofti dhiyeessinaadha. Yoom tasgabboofti? Isin aangoo gadhiisuu diddanii. Yoom tasgabboofti? Isin aangoo irratti cichitanii irra du'a hanga guyyaa lubbuun keessan isin keessaa bahutitti. Aangoo kan akkamitti akka gadhiistanii qeerrootti isin dabarsitan raajiidha. Koronaan osoo si fuudhee 7 duruun dandeettan hoogganti dhaaba
namni waggaa 40 dura hooggansa qabsoo siyaasaa Oromoo ta'e cara kenna guyyaa san nama amata 20 yoo ta'e har'a minimum amata 60 irra jiran namoonni sun amata 60 irra jiru har'a arzay qeerroo. Oh, so we have to say that Dawood Ibsa is what 15 years 60 years old. No. 60 years young jennaan jechuudha. Akkasaa jennu barbaadde. No. Oromoo hanga seenaan Oromoo waakkatan osoo isin biyya san keessa jirtan kan namni tokkotti nu taankii waraanaa afoo dhaabateetiin dhaabu this is a damn aangoo irratti goggoguu keessan dhugamatti saba Oromootiif yaaduu dadhabu dhugamatti aangoo dabarsitanii kennuudhaaf generationiin itti aanu kun abbaa biyyaa akka ta'u godhuudhaaf fedhiin isin keessa jiru isin keessatti argaa hin jirru. Kuni qeeqaa miti. Dhugaa jirtu isinitti himuudha. Kanaaf amma laala PP wanti godhaa jirtu. Tooftaa jarri kun deemaa jirtu ni argaa jirtan tooftaa PP. Amma laala PP wanti isiin gootu jalqaba ogaaf garee lammaa tiim lammaa wanti jedhamu dhabamee amma maqaan hadha tiim lammaa namni jedhu jira. Anybody namni tiim lammaa jedhamu jira jaran har'a hin jiru. Jalqaba Abiyyi yeroo aangotti dhufu olaantummaa isaa superioritii isaa lagaasii isaa guddifachuu guyyaa barbaadu maal godhe tiim lammaa wanti jedhamu hin jiru jedhe xaragee mucak godhee lafarraa dhabamsiise laaphisii ajaa'ibaati. Har'a tiim lammaa namni jedhu hin jiru. Tiim lammaa wanti jedhamu hin jiru. What does it mean? Suutaan deemanii tiim lammaa miti tiim Daawud Ibsaas tiim Kamaal Galchuus tiim hundi isaaniitu amma tiimii wannaan hin jiru. ODF amma hin jiru beeka laala. ODF illee dhabameera amma ODF wanti jedhamu hin jiru. Gan personal suicide warra ofii isaatiif ajjeese sun qabsoo uummata Oromoo galma geette jedhanii osoo galma gahee warra of ajjeese. Hubadhaa waan tokko garaa nama nyaata. Suuraan leencoo baatii post godhe barreeffamni Amiin Jundii post godhe si dhagahama. An dhugaa isinii moo taate nama dhagahama yoo kateettee laaltu taate. What does that tell you? Leencoo baatii guyyaa ebila 15 kana OPDO'n kabajuun barbaanne. Hin dhossan. Goota gochuu godhuu barbaadan. Ammas goobana daacee fuudhaniiti Oromoo irratti faarsuu barbaadan. Guyyaa goototaa kanatti guyyaan isaan kabajuu barbaadan guyyaa goobana daaceeti. Guyyaa Mallas Zeenaawiiti. Guyyaa Hayilamaariyaam Dassaaleny. Guyyaa Muktaar Kadiir. Guyyaa Abbaa Duulaa. Namoota kana nurratti kabajuu barbaadan. Kumaa Dammaqsaa fa'a. Gootonni jaraaf isaan kana ka. Kanneen kutatanii dhaaba kana ka'umsa irraa hanga har'aatti waggaa 28 tursiisan. Yaa Oromoo akkuma tiim lammaan dhabame akkuma maqaan ODF jedhamu kun amma dhabame dhugaa siimufoo taatee warri asii galtanii mootummaa sanatti makamtan. Mootummaa kanarraa abdiin isin qabaachaa turtan minimum guyyaan gootota Oromoo hin kabajamaa jettanii eegaa turtan. Garuu guyyaa gootota Oromoo kabajuudhaa miti barreeffamaayyuu sirnaan baatanii guyyaa sanarrattuyyuu dubbachuu hin dandeenye isin. It is so sad. Barreeffama xiqqoo guyyaan kun nuuf guyyaa addaati. Eenyuuf guyyaa addaati? Warra alaa galtanii aangoo biltsiginnaatiin sobamtaniif guyyaa addaati garuu kabajuu hin dandeenye maal isinii goona? This is what it is. Kana dhugaan jirtu isa kana fudhannee Oromoon maal nu hoyyaa? Akkuma tiim lammaan dhabame addaan caccabdanii amma shanee dhabamsiisuudhaaf the word shanee bifa kanaan itti fufnaan jechuudha. Akka amma deemamu kana itti fufnaan Oromoon bakka hundattuu waan ijoollee bosona keessa jirtu kana irratti cadhisteetuma laalti taanaan waggaa 3 as deemu kana keessatti ni dhabamtu. Jaalattanii jibbitanii ofiif dhabamsiisaa jirtan. Abbaa biraatii miti keessin dhabamsiisaa jiru. Then guyyaa shaneen dhahamte warri qawwee harkaa qabu kun dhayame dachii kanarraa bade then it will go to what? Kafaa'o. Then it will maybe I don't know which one will be next. Pabaa'oo ta'a kafaa'oo ta'a kamina kal ni dhaabamtu. Jaalattanis jibbitanis akkaataan isin itti dhabamuuf deemtan shaneen dura dhabama itti aansitanii halkanii ganamaa galgala shanee dhabamsiisaa itti aanee dhaabbileen biroollee ni dhaabamtu. Jaalattanii jibbitanillee Abiyyi hanga aangoo irra jirutti hanga isin hin dhabamnetti
rafee isiniin bulu. Habashaan ammoo abiyyiin aangoo irraan kaasu. Because Oromoodhaan Oromoo dhahuun, Oromoodhaan Oromoo garafuun, Oromoodhaan Oromoo tumuun jaraaf salphaadha. Because booda akkuma Tigreen maal jette biyya bulchaa waan feete murteessaa turte godha akkas godha ajaja kennaa turte booda yeroo kaaf Oromoo kamiinee jette nuti. Isinimi OPDOdhaa mika Oromoo hidhe isinimi ka lafa Oromiyaa gurgurate. The same thing is gonna Habashoonni aangoo irra jiran abiyyiin ulee godhatanii Oromoo garafu. Lammaa ulee godhatanii Oromoo garafu. Shimallis Abdiisaa ulee godhatanii Oromoo garafu. Taakkalaa Uumaa ulee godhatanii Oromoo garafu lafa Finfinnee naannawa Oromiyaa jirtu san gurguranii Habashaadhaaf hiru. Kana jaalattus jibbitus waan itti deemaa jirtan waan ta'eef kana sirriitti amanaa fudhadhaa yookaan isiniif ta'u itti yaada. Inni kanaaf kuni fala guddaa waan barbaadu marii guddaa waan barbaadudha. Jaalatoomaa warri harkanaa dhooftan. Inni biraa waa'ee miidiyaa OBN kan jedhamu kana OBN East Africa kan jedhu kana kan baha Afrikaatitti ijaarame kana namni yeroo baay'ee kallattii gargaraatiin kaasanii jiranii ani mee guyyaa tokko tokko waan tokko tokko congratulation jechuun barbaachisaadha. OPDOdhaan congratulation jedhaan. OPDO na PP miti OPDOdhaan. OPDOn maaliif congratulate jedhameettanii dhaaba uf dhabamsiise akkuma amma shanee kana beekanii amma OPDOnti jedhamu dhabameera. Oromoo maqaa jedhu dhabamsiisaa laal. ODP'n illee Oromoo of keessa qabu dhabameera maqaan sun lachuu amma maaltu jira PP. Congratulations maqaa Oromoo kan yaa OPDO maqaa Oromoo kan dhaaba siyaasaa keessan keessaa dhabamsiisaa deemuu keessaniif akkuma tiim lammaa dhabamsiistan akkuma shanee amma dhabamsiisuudhaaf deemaa jirtanitti maqaa Oromoo jedhu kana dhabamsiisuuf hojiin isin hojjetaa jirtan itti milkaa'aa jirtu. Waan milkooftaniif congratulations isiniin jedha. Maaliif congratulations isiniin jedha seetan? Oromoo akka Chaayinaa jechuudha. Namtichi akka Chaayinaa, namichichi akka Chaayinaa taankimaan namicha jedhameetiin beekamu taankii 1000 afoo gad dhaabateetiin dhaabe nama akkasii har'a isin keessaa yookiin biyya san keessa waan dhabneef hin jiru abbaan feetan gadi baya ana jedha. Waan dhabneef wanti isin barbaaddan hundi karaa biltsiginnaan barbaadutti karaa alagaan barbaadutti gangalattanii deemaa jiraachuudhaaf Oromoo fuutanii qilatti naqaa kaayyoon keessan sani. Namatu isin uume dhalcha abbaa biraati. Ka isin dhalche illee abbaa biraati. Dhalchi abbaa biraa waan abbaan isaa goma DNA irraa dhaale san hojjeta. Waan DNA irratti isinii hojjetame kana hojjetaa waan jirtaniif congratulations isiniin jedha. Namni hin beeyne miidiyaan OBN kun eentu banee miidiyaa Nuubiyaa jedhu eentu banee kan jedhu sirriitti hubadha. Hundi kun assignmentii PPT. Assignmentii alagaati. Maal gochuu Oromoodhaa fi miidiyaa lammataa banan? Bajanni eessaa dhufa? Bajanni mootummaa dhufa? Warra siyaasaati, dhaaba siyaasaati, biltsiginnaa irraa dhufa bajanni kun. Maaltu indee biltsiginnaan maal gochuu OBN bantii sadarkaa East Afrikaatti? Gaafii jedhu gaafii namni hedduu yaduun yookaan ulfaataatti ta'u. What is the reason? Olola. Ololli gaggeeffamu OBN biyya keessa namni maqaa badaa waan qabuuf ni beekan. Amma maal godhan? Ashkarran biyya alaa irraa galchanii warra kijibaa fi arrabaan afaan isaanii muuxannoo maastireetii PhD qaban. Doktora kijibaa kan akka malaal doktora kijibaan doktorummaa fudhatanii kijiba qofa olola qofaan arraba qofaan hojjetan miidiyaa Nuubiyaa bananii miidiyaa OBN ammallee sadarkaa East Afrikaatti bananii harka kaa'an. Maaliif banuun barbaachise? Maaliif Itoophiyaan naala hubadha wanta kalaalame gaafii tan isinii kaasa. Itoophiyaan afaan Itoophiyaatiinuu miidiyaa walgeessitee hin qabne afaan Kiswaaliitiin yookiin afaan Keeniyaan yookiin East Afrikaan kun ittiin fayyadamtuun afaan OBN hojii eegala jedhanii kana labsuun maaliif barbaachise? Maaf barbaachise? Ummanni Sidaamaa naannoo qaban. Naannoon isaanii afaan Sidaamaatiin televizyiina Sidaamaaf ta'u banuu dadhabee Oromoon miidiyaa Sidaamaa yookiin OBN bananii afaan Sidaamaatiin sagantaa kan qabu OPDOn because dhaabni kun dhaaba tokko badha. Maaliif barbaachise? Maaliif piipimmaan mataan isiitu lee Sidaamaa televizyiin jedhanii maaf dhaabuu dadhaban? Maal afaan Oromoo jalatti wanti kun galchaniif Oromoo jala wanti qabaniif maali? Namoonni tokko yoo siyaasaan namaaf hin galle
maal jedhu Dr. Abiyyi adeemsi inni deemaa jiru kuni abashaa sossobee deemee sirna gadaa Itoophiyaa irratti dhaabuuf deemaa waan Oromoon barbaaddu sanaa warri jedhamee sobamu jira. No. Adda isinii baasa. Dr. Abiyyiin adeemsi kun osoo kan dhugaa taatu taate lammaan ukkaamameen callisu takkedha. Ukkaamsan lamma osoo adeemsi kun dhugaa taate. Lammaffaa ijoollee sabni jaalattu. Tiim lammaa warra jedhamu hunda isaanii Xayyibaas dabalatee Dr. Milkeessaaf as dabalatee karaa irraa hin haqan. Haqaniiru karaa irraa. Inni bira ammootu aangoolee gurguddaa jiran. Aangoolee murteessaa jiran. Biyya keessaa fi biyya alaatti illee aangoolee murteessaa jiran osoo Dr. Abiyyi kan dhugamatti sirna abbaa gadaa sirna gadaa siistemii sana Oromoon Amaararra fedhuun barbaadu sirna sana. Oromoon an sirna gadaatiin haa bulu jedhe malee sirna gadaa kiyya Amaararra fe'aa hin jenne. Sirna gadaa kiyya Sidaamarra fe'aa hin jenne warruma kuushiitu jechuudha. Sirna gadaa kiyya Agawoo irratti fe'aa hin jenne. Garuu maal jedhamaa yeroo namaan sossobanii lakkii deemee Abiyyi kaayyoo uummata Oromoo sirna gadaa gadi dhaabuudhaafi nuun jedhan. No. This is all kijiba. Abiyyi haqa jiru isinitti haa himnu. Ka siyaasaan maal eega himuu barbaachisaa ta'e walitti himna. Abiy Ahmed osoo dhugamatti waan Oromoon barbaadu hojii irra oolchuu kan barbaadu ta'e aangoolee ambaasaaddarummaa, aangoolee wuccii guddaa ministeerii, aangoolee itti aanaa, aangoo makkalaakayaa, aangoo ganzab ministeerii, aangoo tiraanispoort, aangoo nigdinnaa turizim, aangoo kana murteessaa kanneen ta'an hunda warra murteessuu danda'u Habashaa harka jira. Silaa osoo kaayyoo Oromootiin irraa eegu taate iddoo kana eenyuun fa'a kaabeettanii Gaambeellaa irraa fidee osoo aangoo murteessaa wuccii guddaa osoo godhe. Beenishaangul irraa fideetiin yaaga nigdinnaa maalii osoo godhe. Somaalee irraa fidee dinagdee irra osoo kaa'e. Makkalaakayaa irra osoo kaa'e. Affaariin fidee osoo kaa'e. Sabni kun saba bicuu'e. Raayyaa saba lakkoofsaan xiqqaati. Anytime jara kana kaasuun salphaadha aangoo irraa. Dhugaa dubbachuuf. Because amma maajoritiin namoonni yeroo isinii kennine aangoo isin barbaadanillee kun Itoophiyaa bulchaa jenne isin akka kennan amma immoo namni isin caalu dhufee jedhanii fuutee suuta eeguu ergaa haala mijeeffattee booda Oromoo deebistaa itti. Garuu wanti dalagamaa jiru sanii miti. Aangoo qulfii aangoo furtuu sagaleelee gurguddaa Habashaa harka fe'amaa. Kana jechuun kaayyoon Oromoo Abiy Ahmed ilma abbaa gadaatii waan Oromoo san hojiirra oolcha warri jettan abdii kutadha. It is not. Kaayyoon Abiy akkuma lammaan jedhe Itoophiyaa suusnaat. Imiyyee Itoophiyaa. Kanaaf dubbiin jirtu immi Abiyyi maali? Innaata garaachiin lammaan maali? Imiyyee Itoophiyaa suusnechi. Kana wanti godhamaaru. Achiifi malee Oromoon abbaa mirgaa Oromoo walqixxummaa akka argatuuf hojjetaa hin jiran. Walqixxummaa abbaa mirgaatii miti. Abbaa aangoo biyya sana bulu walqixxummaaf hojjetaa hin jiran. Walqixxeessuuf. Waan Oromoon gaafataa ture nuti biyya keenya irratti abbaata. Walqixxummaan Oromootu hin jiraatu. Kana sirriitti hubadha. Tooftaa garaagaraatiin walqixxummaa Oromoo. Kanaaf OBN bananii Jaafar Alii irratti wanti muudaniif Jaafar Alii Aliin caffee raamis dhugaa jirtutti meera. Irra dabaluudhaafi wanti caffee raamis jedhe suni dhibbatti yaada kooti. Dhibbatti uma jarri godhuuf deemtu caffee raamisoo dhageeffattanii jirtan dhimma Jaafar irratti. Amma dubbiin maal isite? Jaafar Alii congratulations. Maaliifi namni tokko yogguu maal iseetan beektani wanti congratulations jennuuniif suuta ol nabaa dafii ol nabaasii suuta ganna buusii jedhaniimi ol baatee jirta yookaan achirra turtu congratulations. Halkan takka illee yookaan bultuu abbaan duulaa yeroo tokko maal jedhe halkan takkaafillee yoo taate aangoolee Itoophiyaa keessa jiru hedduu gurguddaa isaanii qabannee jirraa jedhe. Har'a hoo haasofni abbaa duulaa guyyaa san godhe sun jiraa. Aangoolee gurguddaa har'a eenyutu harkaa qaba? Oromootu harkaa qabaa? Abbaan duulaa aangoolee murteessaa ta'an yeroo abbaan duulaa faayii ture sana hunda qabatanii turan. Oromoon booda immoo taranyaa jedhu uleen itti heddummaannaan awoo taranyaa ከምትሉን ስልጣኑን እንልቀቅ እናንተ አገሩን ምሩ እኛ ተረኛ አትበሉን። ተረኛ ምንድን ነች እሷ ቃሏ? አነታቲ ተረኛ ሚቲ በረኛ ጀዲ ተረኛ ጀዲ ሀረኛ ጀዲ ወመፌቴ ወዴስ erga aangoon sun carraan Oromoo waggaa 150 bahe yoo har'a aangootti dhufu taranyaanoo aawon taranyaanoo jala sarartee ittimta diimaadhaan jala hayxee aada badhu jiraadhu jettaan sila. That's it. Biyya kana ni sirreessina
waggaan ganaa bulchitan, waggaan ganaa saba dhiittan, saboota garaagaraa xungura har'amee Oromoon biyya kana bulchee dimokiraasii biyya kana keessatti akka itti dhageeffadha. Adaba yoo diddan ammoo manniidhaa isiniinis ni mala Oromoo qofaa miti kan jedhuu qabanii ture jechuu hin dandeenye. Har'allee kan maneedhaatti dararamaa jiru Oromoo. Har'allee kan maneedhaatti garafamaa jiru Oromoo. Har'allee Oromoo kan rakkataa jiru abbaa biraatii miti. Taranyaa guyyaa siin jedhan yes I am taranyaa. Maaf itti sodaadha? Maaf itti qaanaya? Maaf itti mataan koo ganna caba? Carraan dhufee guyyaa aangoon si kennu aangoo kasitti fidu Rabbi. Rabbi because akkanumaan qofaa miti. Rabbi murteessa. Rabbiin achiin sigaa. Eega achiin sigaa yes. Aangoo sana amma Rabbi na kennee jira. Ani Rabbi biratti illee amaanaa qaba. An taranyaadha. Taranyummaadhaan akkatti an bulchu adabadhaa ta'a dhageeffadhaa jechuun barbaachisaa ture. Yoo diddan akkuma Oromoon kaleen kuma dhibbaan maneedhaa ture har'ammoo taraan keessan hin hidhamtan. Namaa miti isinis. Wanti jedhamu itti himamee sararamee afaan keessa dhaanii dhaabuun osoo danda'amu Oromoo qofarratti qawwee qabatee kan irra duulamu Oromoodha. Ganda keessatti yoo nagaa hiriira beeka ajjeefamu Oromoodha. Kuni beekama. So warri miidiyaa kanaan Jaafar Ali miidiyaa kanarra yoo muudamtu Jaafar Ali by the way yeroo tokko tokko namni osoo beeke hayyuu jechuun hayyuun yoo waa beeku ta'e maal jetti manguddoon Oromoo yeroo nama hayyuu waa wayiif barbaadan yookiin eebbaaf du'aa hima gochuuf yoo barbaadan lakka anarra namni daran namni hayyuu ta'e ebalutu jira yookiin hangafni ebalutu jira. Hangafni suni du'aayi haa godhuu jetti Oromoon. Akkasii miyaa Oromoo. Jaafar Ali tiiti aayidhaa bahe. Jaafar Ali dandeettii diraamaa dalaguu dandeettii waa kana asoosama kana dhiyeessuutiin namichi kun maal qaba dandeettii qaba. So Jaafar Ali miidiyaa bananii yeroo harka kaayanii dandeettii manaajimentii qabaateeti miti. Dandeettii bulchiinsaa muuxannoo waa bulchuu hin qabu. Dandeettiin inni qabu diraamaa barreeffame kana barreeffamees kan itti kennamu bifa asoosamaatiin bareechisee akka qalbii namaatti hawwatutti dhiyeessuun dandeettii qaba. So dandeettii kanaan bakki isaaf ramadame maqaadhaa fi aangoo mindaa irra haa nyaatuuf hin tuqamu bakki isaa sun mindaa san qofa haa argatu. Maaliif sadarkaa gadaanaa yoo qaxaran mindaa sana kafaluu waan hin dandeenyeef yoo muudamaan kaayan ammoo waan barbaadan waan kennaniif jechuudha. Hubadhaa ni muuddaa namticha kana ni muuddaa yeroo hundaa namtichi kun maal godha? Namtichi kun aangoo isaa fudhatee taa'aa maallaqa isaanii nyaataa kana booda ammoo maali? Yoo diraamaan barreeffamee itti kenne kaayyoon Jaafar Ali bakka kana kaaniif jechuudha. Diraamaa kan akka amma wotaritti ilmaan namaa ofii isiitii fixxee Tigreen diraamaa dalagde. Baddannootti Tigreen ofii isiitii nama fixaa muuvii waraabdee abaa'otu fixe jette san kan akka Arsii yookiin Arbaa Guuguutti yakkoota naannoo sanan raawwataman ofii isaaniitii yakka raawwattee yakka kana diraamaa viidiyoodhaan waraabaa hojii hojjetan. Kan amma Muhammad Adamoof adidee hoo lakkaa kana diraamaa kana dalagaa jennaan diraamaa kana didee Muhammad Adamoofaati waan harka afoo dhaabbateef aangoo irraa gaggeessan. Jaafar Ali amma bakka kanaaf tole. Jaafar Ali wanti inni filatameef mindaa muudamaa nyaataa diraamaa kalaqaa barreessanii Oromoo jaanjessuudhaaf afaan garagaraatiin East Afrikaa kana by the way waan takka isin yaa'imu. Oromoon hayyuu fi jabaa ofiin beeknu Jawaar Mohammed he is well known and well respected akka addunyaatti beeka. Dubbiin amma maaltu jira seetan? OMN tokkochatu amanuu dadhaban irra caaluu dadhaban. OMN yaadaan caaluu jaalala Jawaar argate yookiin ammoo abdii ummanni East Afrikaa guutuun mootummaaleen East Afrikaa ittaa mootummaaleen addunyaa hundi hin quuftu thank you mootummaaleen addunyaa hundi hubadhaa kana sirriitti beeka. Jawaar Mohammed ija itti qabanii ilaalaa jiru. Itoophiyaa namni of dura hoogganu namni dandeettii addaa qabu namni yoo biyya sana aangoo itti kenname ni jijjiira jedhanii itti amanan warroonni akka Abiy Ahmed hiriyoota kiyyaa namoonni kun wajjin jannaa na jaalatanii jaalala guddaa naa qabanii maybe sadarkaa African Union miti sadarkaa Kofi Annan bakka dur turaniifillee ana na kaadhimuu East Afrikaa tokko goonaa Abiy jedhu daran mootummaaleen Afrikaatii miti addunyaa ija ka irra kaayanii ilaalaa jiran Jawaar Mohammed
ijarra kaanii bakka kallattii garaagaraatiin barbaadaa jiran eessaan Jawaarii waliin dubbannaa boolla hunda qotaa jiran haqni jiru kana soo maal godhuudha ree OBN'n sadarkaa East Afrikaatti dalaguun yoo xiqqaate biyyoota East Afrikaa kana Jawaariin faallaa akka dhaabatan gochuuf hojjechuudha. Jawaariin gaarummaa Jawaarii daran hammeenya Jawaarii akka haasawan gochuudha. Jawaariin hoogganaa Boko Haram fakkeessanii dhiheessuudha. Jawaariin hoogganaa Al-Shabaab fakkeessanii dhiheessuudha. Jawaariin Al-Qaayidaa fakkeessanii dhiheessuudha. Jawaariin gosuma addunyaa tanarraa bifuma yookiin ammootu wantuma terrorist jedhamu hundaan wal qabsiisanii walitti hidhanii fakkeessanii Jawaariin kaayuudhaaf yookiin ammoo hooggantoota Oromoo kan addunyaan marti ijarra qabde kana bifa kanaan fakkeessanii diraamaa dharaa Oromoo irratti hojjechuudhaaf OBN'n East Afrikaa dhaabame. Kaayyoon isaa isa kana. Jaafar Ali ammoo kaayyoo kana yeroo muudamu wanti inni hojjetu hujiin inni hojjetu har'a itti himamee jira. He knows. Sidaama keessatti afaan Sidaamaatiin hammeenna Jawaarii. Jawaartu akkana godhe, Jawaar akkana isin godhe, Jawaar akkana isin godhe. Bajata dhoorgataniiti naannoo amma naannoo bahee jira Sidaamni. Bajata dhoorganii Jawaar bajata isin yaa kennu. Qonnaan bulaa Oromoo qamadii dhoorgatanii Jawaar qamadii isin yaa kennu. That's the drama. Drama kana hojjechuudhaaf jarri kun kan ta'aniif waan biraa takkaaf miidiyaa kana hin banne. Miidiyaan kun olola Oromoo irratti oofuudhaaf, hammeenya Oromoo haasa'uudhaaf. Oromoon nuti siin jedhu, nuti East Afrikaanuu akka ammaa biyyi Ugaandaa fi Keeniyaan kun afaan Kiswaalii kanaan fayyadamanii communicate godhu ittiin daldalatu. Itoophiyaan illee gara keessan dhufnaa afaan Kiswaaliitiin kunootu miidiyaa isinii eegallee afaan kana barachuu barbaanna sirna barnoota nuti isin feena. Jawaar Mohammad garuu Oromiyaa qofa jedha. Kamaal Galchuu garuu Oromiyaa qofa jedha. Ummata kana diina keessan akka ta'an isin garsiisna. Ummata kana diina jedhaa farra jaati. Nu wajjin dhaabadhaa waan barbaadan isinii goonaadha. Dalagaan Jaafar Ali isa kana. Malee sadarkaa hooggansaati biyya sana keessatti warri gaazexeessummaan bahe kanneen akka Muhammad Adamoo Maastar Siyyuu namoonni itti qaban muuxannoo gahaa namoonni miidiyaa irra qaban yeroo ara'aman namni agabaasaadha. Jaafar Ali agabaasa. He's a reporter. Jaafar Ali reporteriidhaa fi asoosama garagaraa hojjechuudhaan beekama malee hooggansaan inni beekamu jiru. Namni kun TTI qaba. Amma Itoophiyaa keessa yeroo ammaatti namni TTI qabu Itoophiyaa keessa jira. Barsiisaan TTI jira. Minimum diploma na fakkaata. Amma sirna qulqullinni isaa akkuma jiru taalaa dhiisnu garuu Itoophiyaa keessa amma barsiisaan TTI jedhamu hin jiru. Ani yoo jiraate namni sun nama du'ama wayii ta'a. Dhugaa dubbachuuf namni hadhallee TTI Itoophiyaa keessatti qabu jiraata taanaani dhugumatti barsiisaa laafaa yookaan barsiisaa dulloome ta'uu qaba. Bahee jira, haqamee jira. Akkamittiin mootummaan tokko ololaaf jecha miidiyaa bana. Because they know that mootummaa kana wanti cabse, mootummaa kana wanti diige, mootummaa kana wanti kuffise TPLFin olola miidiyaati. OMN tokko jechuudha. Kun maali? Du'aayii sheekonni masgiida hunda godhan, du'aayii aktiivistoonni ammootu yookiin ammoo hojii aktiivizimii Feesbuukii irra taa'ee aktiivistoonni godhanii fi waan kana qofaani mootummaan TPLF diigame. Qeerroo qeerroo biyya keessaa san dammaqsee qeerroo lubbuu ofii kennee mootummaa kana akka ofirraa kuffisu godhame. Abiyyi Faatillee miidiyaa gaheen inni qabu ni beekan. Kanaaf amma Habashaan umrii dheereffachuu aangoo irra turuu warri danda'a warri Dr. Abiyyiin ashkarakkaru kun miidiyaan gahaan kan ummata Oromoo ollaadhaan walitti buusu, kan hooggantoota dhaabbilee siyaasaa Oromoo ollaa keessa jibbamsiisu irratti hojjechuudha. Hojiin jarri filamteef kana. Miidiyaan lamaa yeroo takkatti waggaa 27 keessatti Oromoo miidiyaa tokko qaba. Chaanaalii takkittii qaba. Guyyaa muraasa keessatti Abiy aangotti dhufanii biltsiginnaan jedhan jara miidiyaadhaan fi miidiyaan eenyu misoomse. Tokkochi nuti qabnu sun uyyuu bara miidiyaan OBN'tu waan gabaasu aadaa Oromoo waa hedduu irratti hojjechuu osoo danda'u 24 hours sila biizii ta'e sadarkaa hojjechuu danda'u gabaasni isaa boqqolloon turre. Gabaasni isaa oorruu qamadii keessa deemuun turre. Miidiyaan sadi bakka takkatti yeroo banan assaayimentii diinaa hojjechuudhaaf malee waan Habashaan itti kennite hojii irra oolchuudhaaf malee Oromoodhaaf yaadanii akka hin taane kun ammoo ajaja Habashaatiin akka baname Oromoon kana sirriitti hubadha. So dubbiin Oromoo irratti duula banuu
namootni arrabaan yookiin ololaan muudaman kamuu yeroo afaan cufatan yeroo jarri afaan itti cufachuu geettu garuu yoo Oromoon waan hooggansa duratti waan dhimma GGOtii wal qabsiisee yookiin guyyaa gootota Oromootii wal qabsiisee yoo hooggantoonni Oromoodha jechuudha. Hooggantoonni Oromoo qabsaa'onni Oromoo nama ta'anii ofi gaddeebi'anii uf laalanii warri kaleessa bakka takka wareegaman sun aangoodhaa fi miti. Qabsoo Oromootiif manaa ba'anii bakka takka wareegaman jedhanii yoo itti amanan taate. If that is true, sun dhugaa ta'ee sanii amanan taanaan akkuma namichi Jamaal jedhamu. Itoophiyaanota 30 guyyaa Liibiyaa keessa ajjeefamu namni tokko nama musliimaattu keessa ture Jamaal namni jedhamu. Keessaa si baafna innaan keessaa nan baasinaa walumaan na galaafadha. Goota namni sun. Akka Itoophiyaatittu jechuudha. Akka Itoophiyaatittu namni musliima yoomillee taanaan obboleessa isaa kan kiristaanaa yeroo ajjeesan waliin du'e. Kuni waan qabsoo Oromoo qofa keessa dhaabbatee miti Liibiyaa irratti dheengadda guyyaa ilmaan Itoophiyaa gubbaa irraa morma irraa galaana diimaa galaana irra geessaniitiin Mediterranean Ocean bira geessaniitiin gorra'an agarreer. Kanaaf ilmi musliimaa wezar bakka fedheeyyuu haa ba'u Jamaalii san yeroo san keessatti Jamaal jedhamee maqaan haa himamu malee eessarraa akka dhalate eessarraa akka bahe hanga dhaallee namni dubbatee hin jiru nama san. Garuu the reality namni musliimaa hiriyaa waliin bahe fedhuu kiristaana ta'a. Fedhuu waaqeffataa ta'a akka ittiin garagalle kan garsiisudha. Wanti irraa barannu kana. Dhugaan jirtu ammoo ishiitan. Garuu yeroo baay'ee yoo musliimin osoo wanta akkasii namichi sun keessaa bahee musliimaa fi maqaan itti dibamu wantoonni godhamu namuu ni beektan. So yaa ilmaan Oromoo dammaqa. Hooggantoota siyaasaa Oromoo kana guyyaa gootota Oromoo yookaa kabajuu dhaabu jarri kun yookaa aangoo as rakkabu. Aangoo jirtu fuudhanii uummata kennu Oromoo salphina keessaa baasu. Oromoon kan salphataa jirtu, Oromoon kan duuba deebi'aa jirtu, Abiyyi fa'aa waa godhanii osoo hin taane Abiyyi fa'aatiin likkii jaraa akkaataa jarri dhaddatti qoodamtu. Fedhii jarri dheebuu jarri kun aangoodhaaf qaban waan beekaniif addaan caccabsanii Oromoo diigaa jiranii. Kanaaf yaa Oromoo dammaqa. Hooggana tokko yeroo hooggantu yeroo filattu maaliif akka filattu? Maaf sagalee akka isaa kennitu? Sirriitti beek gaafadhu. Sagalee kan ati hooggana filtee dhaaba siyaasaa taatee biraa deemtee sana booda hooggansi sun akkuma fedhe waan ofii barbaade godhe taanaan dantaa ofii bahaa jira malee dantaa sabaatii miti. Dantaa sabaatii miti. Dhaabbileen siyaasaa Oromoo hundinuutu ni ijaaramtu adda deemtu yeroo muraasa booda ebalu keessaa faca'e, ebalu keessaa ba'e, ebalu bakka durii deebi'e, ebalu garas kute, ebalu garas deemee. Kanatu salphina Oromoof ta'e. Kanatu biltsiginnaa nurratti mataa irra nu baasee nurra fincoofsisaa jira. Kanatu sirna miliinikii deebisee Oromoo irra hundeessaa jira. Kana yoo arguu dadhabdan homaa gochuu hin danda'amu. Inni biraa Oromoon wanti isaaf hin bahin hin jiru. Culullee jedhamtanii, girrisaa jedhamtanii maal haa jedhamu. Kana booda maqaan addunyaa kan irra jiru hundi Oromoodhaaf kan kennamu miidiyaa amma Jaafar Aliitiif kenname kanaan. Diraamaan Jaafar Alii hojjechuudhaaf deemu takkaahoo ammoo ijoollee diraamaa hojjetan. Hopefully probably oppidiyoon amma manneen barumsaa akka Tigreen istirateejii Tigree wanti Oromoo wallaalte tokko jira. TPLF waraana Agaazii jedhamu. Agaazii waraanni akka itti ijaaran ilmaan haadhaaf abbaa jalaa fuudhanii deeman. Ilmaan qabsaa'ota isaanii ka durii. Ilmaan sana fuudhanii deemaniini kophatti bakka namaa waliin agarreetti dhimma waraanaa qofa hammeenya Abashaa hammeenya Oromoo barsiisan. Hammeenya Tigreedhaan ala namni Tigree akka hin jaalanne isaan barsiisan. Waraanaan leenjisanii jibbiinsaan sammuu isaanii guutaniit sana booda guyyaa gadi dhiisan afaan namaan beekan maal hin beekan Agaazii warri jedhamu kun ijoo haadhaaf abbatti maal himan sii barsiisaa jirraa mana barumsa adaarii sii galchinee sii barsiisu jirraa kanaaf ilmi kan kee uf dura doktora ta'a garuu jarri kan jirtu ees Agaazii waraana hamaa waraana saba biraatiif rifan waraana dantaa takka namaaf hin qabne kanaaf OPDO'n tokkiin PP'n amma waraana jarri leenjistu kana yeroo jarri malammalaan agartaniirtu yeroo jarri guuranii mana leenjii eebbifamuu qofa agarra. Eebbifamuu qofa agartan malee namni kun yeroo malammalanii yookiin ammoo nama kaadhimaniitiin gara kaambii waraanaa ergan hin dhagahamu. The same strategy that TPLF did. Wanti TPLF godhaa ture kana Agaazii yeroo leenjisu. So jaruma kana as gara galee hadhallee uummata Oromoo rakkisaadha. Yaa ilmaan Oromoo ufit deebi'aa uf laalaa jennaan. Yoo nama taatan mootummaan kun ni kufaa leenjii kana isinii kennaniidhaaf ilmaan Oromoo irratti
nama qabdanii sanuu erga nama qabdanii booda ajjeesaa malee namni yoo harkallee kennate hin baasina. Isii wanti bosatitti ka'e kun hubadha. Bosatitti ijoollee lama ajjeesanii qabanii jechuudha. Ijoollee harka kennatti erga harka booda hidhanii fuudhanii deemanii booda ajjeesuun maal isin agarsiisettani? Waraanni OPDO'n yookiin ammoo PP'n amma leenjisee baasaa jirtu kun akkuma agaaziititti akka leenjisan agarsiisa. Ajjeesii qofatti himan. Hin maarinii qofatti himan. Kana wanti jiru kanaaf yaa Oromoo dammaqaa hooggantoota siyaasaa ka isin bulchan hunda isaanii itti himaa. Yoo dhugamatti guyyaa GGO jettan kun kan dhugaadhaan itti amantan taate aangoo gadi dhiisaa aangoo kana next generation kennaa. Next generationiin qabsoo kana fuudhee haa deemu akka godhan godha. Ergaan koo kaardhaa kanuma naaf jiraadha. Baatiin Ramadaanaa seenaa jirti. Ramadaana gaarii isinii hawwina. Akka nam tokkootitti illee akka nama miidiyaa kanarraa sabaaf quuqamee dubbatutti illee baatiin Ramadaanaa keessa yeroo baay'ee amma durallee waa hedduutu ture. Yeroo baay'ee namni baatii Ramadaanaa keessaa feesbuukiin fayyadamina. Warri nama arrabsu dhugaadha. Warri nama arrabsuudhaaf deemu feesbuukii irraa dhaabbachuun dirqamatti ta'a. Garuu haqa fi dhugaa warri dubbatu yoo dhara ittiin makin haqa jirtu san waan sabaa yoomillee taanaan akkaataa barbaachisummaa isaatti hin cadhifnu walitti deebinaa. Naaf jiraadhaa ulfaadhaa galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barri bara gaarii bara milkii baatiin Ramadaanaa illee kan koronaa kana dhabamsiisee baatii Ramadaanaa boodaan dachiin qulqulloofti rabbiin isin haa taasisu jedha. Warri Minesootaa keessa jirtan ollaa Saawuz Daakootaa jirtan akkuma isiniin jedhe of eeggannoo barbaachisu godha. Nama Saawuz Daakootaa gad dhufee fira jettanii maal jettanii akka durii sun hir'achuu danda'u qaba. Nagannaa jiraadhaa galatooma.